Ulamaan gurguddoon amma aangoo irra jirtu tanummaan gartee mana marii dhimma islaamummaa Abrahaamiyyaa san ni deeggarti moo ni mormiti? Arabaa miti, Araaba hedduun isaanii. Shari'aa Islaamaatti sila akka isaan jedhan san Abrahaam Akoordiin san Abrahaamiyyaan san akka shari'aa Islaamaatti waan sirriiti. Qabu akkuma Sheek Bakrii Sabaloo jee, gameessi namaa jiruu sareen jiraatu madaafa dhabuus qawwee fudhatee utaalaa jedhe. Abrahaam Akoordii san, waliigaltee Abrahaamiyyaa san mallatteessuudha Israa'elii wajjin. Wanni dhorku hin jiru gara shari'aatti. Odeeffannoo qabdaniin hanga hubattanitti. Aalima 62 olii hidhaa jira. Mee Iraan maaliif Hormuz tana qabattee diddi? Biyyoonni Arabaa kuni biyya nukuleeraaf maltuu miti isiin aslan. Boombii nukularaa kana qabaachuu fi itti fayyadamuun akka amantiitti akkamiin ilaalama? Doolaara Ameerikaa biliyoon 25. Wanni isiif gaaraantii ta'u ka biraan jirtu moo? Rukuu'a gooteeti yaa gooftaa keenya nagaan haa wajji jiraannu jetti. Warra Ameerikaatu kijiba moo warra Iraanii kijiba? Akka ilmoo re'eetii miti, akka hoolaa dalaydii jaan. Amanuun namatti hin ulfaatu. Jawiskii numaan qabu jeessan. Biyya Iraan tana wanni dubbataniif nuukilarri biyya Islaamaa harka seenuu hin qabu jeeti Netanyahuun ifaa ifatti dubbate. Ameerikaatis Tiraampis Islaamni nu hin fedhu jee dubbatee ture amma dura. Saudiin tun isiitu biyya Islaamaa hin ta'in immoo akkamitti Suudiidhaaf hayyamuun tunoo akkamii? Namoonni gariin waan kana hin fahaman. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Kun Barkoo Miidiyaadha. Barkoo Miidiyaan miidiyaa keessanii, miidiyaa keessan kana like, share, subscribe godhaa isiniin jenna. Akkuma beekamu Barkoo Miidiyaan dhimmoota diinagdee, hawaasummaa, siyaasaa, dhimmoota garaagaraa irratti yeroo garaagaraatti keessummootaas qabatee oduuf odeeffannoo isinii dhiyeessaa jiraachuun isaanii yaadatama. Har'aan tanas sheeka keenya, sheeka beekamaa amma durallee Barkoo Miidiyaa irratti gartee isinii dhiyaatee ture, keessummaa ta'e, waan ajaa'ibaa, sheeka gartee waan hunda hubatee, sheeka addaati. Imaama masjida Tokkummaa kan Boolee Bulbulaati. Masjidan gartee naannoo Finfinnee kana Finfinnee keessa jiran keessa kan afaan Oromootiin gorsi godhamu masjida Tokkummaati. Sheekni nama akkaan dinqisiifadhu. Mee har'aas turtii dhimma ajaa'ibaa waliin taasisuuf deemna. Sheekhi Yaafeeraati ya kabajjee bagaa gama Barkoo Miidiyaan dhufte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baga nagaan nu eeydan jennaan hordoftoota Baarkoo Miidiyaa, obboleessa keenya Aadam dhalateen jalqabee hundi maatiin Baarkoo Miidiyaa akkuma jirtanitti hundi keessanuu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jechuun isiniin jalqabna. Wa alaikum salaam jechuun ka salaamtaan hun jedhanis baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khair. Ayyee, sheekha keenya, hedduu galatoomi. Mee gamanumaanii gama turtii sagantaa teenyaatti dabarra. Mata dureen har'aan tana irratti marii goonuu dhimma waraana Ameerikaa fi Israa'el Iraan irra banan kana. Yeroo dheertuudhaaf waraana ajaa'ibaatu deemuu jira. Haleellaa irratti raawwachuu jiranii Iraan irratti. Iraan illee ofirraa deebistee biyyoota Arabaatii fi Israa'el kana kana dhawaa turte. Yeroo dheertuudhaaf duulli kun deemu jira. Hanga ammaatti hin dhaabbanne. Waa'ee kanarraa, waa'ee waliigalteedhaaf sochiin godhamaa turte hoo maaliif ugguramte waan juus irraa haasofna. Biyyoonni Arabaa hoo gamam jiranii kallattiidhaan gama firraa deebisuu yookaan ammoo Iraan dha'uutti seenanii jiran fakkaata odeeffannoo tokko tokko akka bahutti ammaan tana kunoo maal akeeka waan juus waliin laalla. Kabiraa ammoo eega gartee waraanni kun deemee booda osuma sochiin kun jirtu Saa'udii waliigaltee nukulara siiviilii gabbisuu, anniisaa nukularaa waliigaltee Ameerikaa wajjin goote. Ameerikaan gartee teekinooloojiidhaa fi ogeessota ergitee fi akka nukulara Suudiin gabbifattu hayyamteef jechuudha. Waliigaltee godhanii. Kunis maalii, faayidaan isaa hoo akkamitti hayyamanii fi osoo Israa'el wajjin waliigaltee Iraan wannummaan dha'u jiraniifu sababni itti waraana itti kaasanu Iraan nukulara gabbiftii, boombii nukularaa qabaachuu maltii hin amannu waan jiruuni. Saudiin ammoo biyyuma Islaamaa taate Suudiif akkamitti hayyamanii, Iraanis biyya Islaamaati jedhanii mormanii waan jiruus waliin laalla. Gaafiin biraa, ammaan dura Mahamad bin Salmaan bara 2018 keessa na fakkaata boombii atoomii boombii yookaan ammoo boombii nukularaa tolfachuu akka barbaadan dubbatee ture. Miidiyaa irratti waan akkasitti deddeema. Carraa ammaan tana nukulara siivilii kana fayyadamanii boombii nukularaa sana immoo tolfachuu irratti deemanii sodaan jettoo hin jirtu waan jiru. Kanneen hunda olii qabnee, Iraan maaliif Hormuuz ciccitii, hulaa Hormuuz tana hangam takka akka kaardii gartee Ameerikaa fi Israa'eliin doorsiftuutti yookaan ammoo addunyumaa'u gama akka dhiibbaa isirratti hedduun guddifne gootu hangam takka itti fayyadamti, maaliif isirra ciccitii waan jiru waliin laalla. Duratti mee akkaataan jalqabbii lola Israa'elii fi Ameerikaa kun Iraan ijatamii ilaalanii Lolli hanga ammaa deeme kanaan khasaaraa fi wantoonni ganoo hangam takka mee ammaan tana isarra jiran. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، obboleeyyan keenya, akkuma duraanuu salaamtaa isinii dhiheessinetti, warri Baarkoo Miidiyaa cuftummaan keessanuu, lolli amma deemu kun lola hamaadha. Lola laa qaddara Allah, rabbiin gartee hin fedhinii, silaa gara lola caalamaa ka sadaffaatti achi harkifatu ka'e jechuudha. So uummanni gariin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namoota garii irraa booda'aansuu baatee gara biraa deemaa ture. Laakiin amma lolli akkuma quba qabnu waliigalteen yeroo hedduu Paakistaanii fi Qaxarii fi biyyoonni tokko tokko jidduu seenuun tattaaffii nageenya buusuudhaa hedduu tattaafatanii turan. Ammoo tattaaffiin sun hin milkooyne. Milkii irra hin geenye. Saniif amma haaratti eega waliigalteen diigamteen booda, eegasii ammallee gamaa gamana wal darbachuulleen argamteen booda, amma guyyoota lamaan dabran kana keessa januuba Iiraan waan jedhamu, kaaba kibba Iiraan, dhawaan bakka adda addaatti geggeeffamee jira. Darabaatiin tun egaa afaan Arabaatti darabaat khaaxifaa jedhaniin. Dhawaa gartee buttuu jechuu, suuta harka gartee sodaatiin dhab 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 keessa godhanii dhooyne jechuma labsan jechuudha. Iiraanis dhawamtee jirti, waa hundinuu dhumte jechuudhaan labsa kana baasan. Labsi amma godhame kun labsa gartee miidiyuma irra dabarsuudhaaf godhanii malee waan faayidaa yookaan waan guddoo dalagee yookaan Iiraan irra rakkoo fide hin qabu jechuudha. Kana gara biraatiin gartee wanni jiru kana amma gaasantu deemu jira. Laakiin amma waliigalteenis wanni godhame hin jiru, ammoo ni yaalamaa, ni mokkorraa jechaa jiran. Maal jedha hoggaa fedhe jaarsi xabi'aa isaatti? Iiraan inni nurraa barbaadee tanaaf walgahii wanni goonaa jedha, waliigaltee goonaa jedha. Iiraan nu gaafattee ammallee waliigaltee feena nuun jetti jechuu jira. Amma maal jechuu jira? Qaxaritti himaniiti, Qaxar karaa isiitiin nuun jettee. Kanaaf nuti lola kana daddaffii dhaabuu qabnaa, waliigalteen ta'uu qabdii jedha. Ammoo jidduma tana gaa guyyaa lamaan quba qabdanii kalee fideen gaddaa jaarsi kaan ilmi isaa xiqqaan asii ka'ee bira dhaqee, Netaniyaahuun jechuudha. Hoggaa inni bira dhaqee sareen gaa wal harkiftii, kuun gartee wal jala deemte, haanni walitti hidhaadha. Kuun eegeedha, kuunis mataadha. Wal jala deemanii walitti harkisanii haada walitti butanii, daddaffitti qaceelloo dhoyinee keessaa bahu qabnaa. Irraas turuu hin qabnu, irraahis turuu hin qabnu jechuu qaban. Kanaafuu waan akkanaarra jiran, amma wanni irra jiran kana. Hedduu gaariidha. Sanadda waliigalteedhaa san kan gartee manguddummaa Paakistaan jidduu seentee, Paakistaan ifiifis gartee wanni itti manguddummaa siituun biyya biraarra fudhatama argatteef akkana fakkaatutti biyya nukulara ifiifis qabdu, boombii nukularaa qabdu, sababa sanii manguddummaa jidduu seentee sanada gartee waliigalteedhaa wal hubannaadha amma dura walii mallatteessanii turanii. Osuma waliigaltee sanii booda deebi'anii gartee mariirra jiranii, Tiraampi doorsisa tokko dubbatee ture jidduudhaan gaafa osoo isaan gartee Siwiizerlaandii jiranii. San booda isaanis warri Iraan dhiisanii waliigaltee san bahanii, achumaan gartee waliigalteen sun haftee, waliigaltee san irratti qabxiin takka ta'e irra wal dhaban, nukulara kana guutumatti hidhaabnaa Iraan jettee, waan gartee yuuraaniyeemii duraan jirtullee waan jirtullee fudhanneeti Ameerikaaf kenninaa waan juufaa gama Ameerikaatiin kaasanii, kabiraa immoo akka gartee Ameerikaan hunda dheeyxee laaltu ulaa banneeti dhufanii akka laalan jettee Iraan hayyamtee jedhanii, warri Iraan ammoo hin hayyamnee, waan san achi keessa hin jirtu jedhanii waliigaltee irratti xiqqochi wal dhabaa turanii. San booda immoo guutumattuu sun haftee wal dha'utti deeman. Qabxiin biraa takka kaasa wal dhabbii san irratti, Libaanos dha'uu hin dhiisuu Israa'el jetteeti lolli sun itti deeme. Mee hangam takka gama Libaanos san irratti Iraan ejjennoon isii, yoo waliigalteen gartee Libaanos sun keessa hin jiraanne, Libaanos dha'uu dhabuun keessa hin jiraanne, waliigaltee Ameerikaa wajjin gootana ni gooti moo guutumatti hin fudhattu? Gaarii. Barakallahu fiik. Iraan Janaah al-Musaanad waan jedhamu yookaan janaah gobla Iiraan waan jedhamu jira. Yookaan yaani al-quwwaatul musaanidaa jedhan isaan. Warra gartee raddaatii isaanii kan isaan gargaaru jechuudha. Raddaatonni kun Libaanosii, kun warra Iraaq keessa jiru, Hashd Shacbii warra jedhaniin, warra gartee Ayatollah Sistaanii fi warri kun kun warra Iiraan mindaa isaaniillee Iiraan kafaltu jechuudha. Akkasuma warri Libaanosis warri Yamanis. Jarri kuni janaahni kun guutuu warra Iiraan hooggantu, hooggansa Iiraan keessa jiran. Humni isaan keessa jiran humna Iiraan. Kanaafuu Iiraan tasumaahu jara kana alatti waliigaltee yoo goote jara wareeyde jechuudha. Guututti jara fidaa gootee jirti. Laakiin hin dalaytu, hin gootu kana. Maaliif hin goone? Jarri kun eega waa hundi dhume wanni lolatti isaan deebise Iiraan bira dhaabbachuudha. Gaafa duraa Gazzaa jecha seenan lola. Amma laakiin Iiraanii jecha itti deebi'an. Nama sii jecha lola seene tokko meeydaana irra dhiiftee biraa deemuun ni jabaata. Gara Shiicaa biratti ammas hedduu hamtuudha. Kanaafuu gurbaan amma jiru kunii fi abbaalleen tokkoo miti. Abbaan nama hedduu gara silmiitii fi gara nageenyaatti achi deemu. Waan kanarratti hedduu warri Iiraan xiyyeeffatee irraa if boodan deebi'an jara kana gargaaruu irratti. Kanaafuu waliigalteen takka yoo jara kana fudhatte malee hin taatu. Sababni lolli itti ka'es jara kana. Qabxiin isaan duraanuu lola itti kaasan Iiraan nukuleera isiidhaa balleessuu takka. Eegasii Iiraan ammallee akka jara kana gobla adda addaa kana hin gargaarre godhuu lama. Akkasuma madiiq Hurmuz ka jedhamu kana Hurmuz kana guututti firii ta'e akka deemu yeroo hunda banaa akka ta'u. Sadii ta biraa ta jirtu akka sawaariikh paalastiyyaa jedhaniin kana paalastii rookeeta kana guututti akka Iiraan dhabamsiiftu fuulduraafis akka walitti hin qabanne. Ulaagaan jajjabduun sababni lolli itti ka'e kanneeni jechuudha. Warra gargaartu kana guutuu irraa muruu qabdii gargaarsa. Laakiin kana Iiraan hin murtu. Kuni waan manaama. Maaliif jennaan madhabni shiicaadhaa waan kanarra deema. Akkuma reefu je'ee dubbatu yaaletti jaarsi duraaniitii fi mucaan ammaa kuni adda. Jaarsi nama duraanis baqatee mootummaan duraanii san ariitee baqataa ta'ee biyya alaa jiraatee achirraa biyya deebi'ee rakkina guddaa keessa dabre jaarsi. Ijoollee tana ammoo hawzaa ilmiyyaa bakka jedhamu gartee hawzaa shiicii keessa dhalatanii guddatan. Mucaan sadarkaa ijtihaadaa gahee jira madhaba shiicaa keessatti. Nama jabaadha, nama laafaa miti. Kanaaf thiqaan inni firraa qabuu fi amantiin inni firraa qabuu fi ta abbaalleen adda. Jibbanna warra lixaa dura dhaabbachuutis abbaarra isaan qaba. Kanaafuu isaan amma nama xiqqootti wayyaa goomu ofirraa ajjeesaniiti ka isarra hamaa achi baasan. Amma ka isarra hamaatiin qabate. Kanaafuu Ayatullah Mujtabaan Mujtabaa Khomeiniin qoree hokkee seente ta'ee qabee jira warra lixaa. Kanaaf ammoo wanni mul'atu dideef guyyaa janaazaa abbaallee gadi hin baane. Maaliif ni beeka inni tarkaanfii isaanii akka isaan irratti xiyyeeffatan beekaa. Kanaaf karaarraa maqee warri gariin mulathama ta'ee nama tokko kaa haguuggatee fuula cufatee turee jira jan janaazaarraa. Isaa warri ji'us ni jira. Warri biraa ammoo lakki inni numaa'uu hin baane beekaa nama sanillee akkas godhanii jedhanii dabarsan. Almuhimmi namtichi namni ammaas bahe nama faranjii qaceelloo jibbu. Aduwwummaa isii qaceelloo raggaasisuutu as bahe. Kanaafuu Iiraan abadanitti waliigalteen takka jara kana goblaa kana hambiftee hin taatu. Takkalleen kana jechuudha wanni ani akkanaan qo'adhee harkaa qabutti. Hedduu gaariidha. Waa'ee nukulara gabbisuu irratti illee ejjennoon abbaadha. Boombii atoomii boombii tana tagartee nama hunda fixxu tana akka shari'aa teenyaatti nun hayyamtuu jee dura dhaabbannaa qabaa jan. Mujtabaa Khomeiniin ammoo ka ammaa kun waan sanillee gartee kaardiin takkittiin jiruu fi jiraachuu fi dhabamuu teenyaa ta'e Iraan isii qabaachuudhaa jee amanaa jan. Mee bakka tana irratti hoo maaltu si mul'ate akkamiin ilaalta? Wanni jiru meeshaan tun meeshaa radiciiti. Radicii jechuun meeshaa difaa'an godhan. Lubbuu ifiitiin if eegan jechuudha. Niin qabaa narraa dhaabbadhu jedhanii meeshaa sodaa kookkoo jechuudha. Kookkoo mootummaati amma isiin. Namuu if bira kaayee sittiin gadhiisamu ni teessaa nin ta'a namuu akkasitti taa'u jira addaan. Amma inni kookkoo tana dhiisuu hin dandeenyu waajibaa hojja inni. Abbaan isiin tun hin taatu nama hunda gattii diin keenyallee nuun hayyamu isii tana ani dantaa irraa hin qabu jechuu ture. Laakiin inni kun amma Waajiba jedhe isii qabaatuun isii qabaatuun waajibaa jedhe nukuleera kana argatuun. Nukuleera kana lafatti hin kenninu jechu jira. Jechoonni tokko tokko ka Araaqjii jalaa bahan ni jiran. Abbaas Araaqjii ministeera dantaa alaa ka Iraaq ka Iiraan jalaa wanni bahe ni jirti. Inuu meeshaa tana mooto qaama sadaffaatti duruu kenninee jechuun takka takka haasawamtee jirti. Warri gariin kana fuudhanii duruu wal keessa oofu jiran. Kenninee hoggaa jiru jalqabuma gaafa lolli jiru san nama biraatti firraa dabarsanii tolchaa isin nu dabarsaa jedhanii eenyu kennan jechuurra wal dhaban. Nama sadii lafa kaayan Chaayina kennan warri jee ni jira. Kuuriyaa Januubiyaa Januub Dabuub Keeniyaa kennan Kuuriyaa kennan warri jiru ni jira. Eegasii Raashiyaa kennan warri jirus ni jira. Biyyoota sadeen kana eeranii jiranii almuhimmi jarri waan kana irratti wareegamee gaara hamaa silsilaa gartee gaara walitti dhaabbatu dheeraa jira. Jibaal Zagros jedhanii jibaal maal jedhanii gaara dheeraa jira. Gaarreen kana jalatti dhokatee jira ni jira biyya keessa jechuudhaan warri gartee qorannoon GPS warri gartee lixaa kun gartee saatalaayitii warri waa salla'u qoratanii irra geenyee jedhan. Almuhimmi kana wanni jiru ilmi irra hamaadha abbaarra murannaan isaa gara nukuleera argachuu waajiba ta'utti irra cichina nama jiru irraa tokko. Hedduu gaariidha. Silaa akka amantii Islaamaatti atoomik boombii tana gartee nukuleera kana gabbisanii boombii nukuleera kana qabaachuu fi itti fayyadamuun akka amantiitti akkam ilaalama Sheekh hanga hubannoo teetiitiin? Inni mataa isaatiif yoo wasanaa hin namatti baha jechuuf qophooyte meeshaan cuftinuu dhoorkadha. Wasanaa nama bahuudhaaf yoo ka muratte taate meeshaan cuftinuu dhoorka. Yoo ammoo difaacaaf ka deemmattuun taate akka seera addunyaa osoo hin taane akka seera rabbiitti itti fayyadamte qaanuuna shari'aan islaamaa lafa keessa jira. Waqaatiluu fi sabiilillahi alladhiina yuqaatiluunakum walaa ta'taduu ja rabbiin wasanaan bahinaa jedha. Yoo wasanaa bahuu baattee meeshaa tee jabeeffattee aduwwii dhuftee wasanaa si baatee isa si fayyadamtu itti fayyadamtee ofirraa deebifteen wanni dhorku hin jiru gara shari'aatti. Kanaafuu wanni kun waan shari'aan ni dhorkiti jedhanii ummata qabanii ummata jala ciibsan hin barbaachisu kanatti. Kuni shari'aan wasaa'ila difaa waa'idduu lahum mastaxa'atum min quwwaa eega rabbiin jee bana min quwwaan kun amma asitti bana jedhan ayyi ayyi quwwaa jechuudha jedhan nakiraa jedhan ummanni gartee warri lugaadha ayyi quwwaa jechuudha wacaafarraa kaase hanga qawweetti saarukaatti kalaas akkasuma deema jechuudha. Kanaafuu namtichi isaa jecha waan qaqqabamee jiraatu hin qabu akkuma Sheek Bakrii Sabaloo jee gameessi namaa jiruu sareen jiraatu madaafa dhabuus qawwee fudhatee utaalaa jedhe. Kanaafuu wama qabdu fudhattee utaaluudha malee ati teessee lakki hangaan san harkadhu ani hin ta'u ani gara miskiina akkanumatti hin du'a jechuun hin jenne san. Rabbiinis hin jenne seerri lafaatis hin jiru. Kana jechuudha. Qophaa'anii gartee meeshaa sanis taatu qabaatanii wasanumaan bahin malee teknooloojiidhaan guddifatanii qawwee san qabaatuunis meeshaa san uumaan qabu jechuu akka amantii Islaamaatti. Har'a isoo Paakistaan hin qabaanne ummanni Paakistaan hin jiru har'a. Hindiin silaa itti taphatti masgiinni cufti diigamee dachiin tun cufti gubattee dhumte Hindiin silaa jara kana dhabamsiifti. Abdulqadir Khaan dafee waan kana wanni irra dalageef Hindii tana jalaa isin baasuuf meeshaa isiin sodaattu argachuu qabdan jechuuf quwwaa mutakaafi'aa ta'an humna uummata wal qixaa jechuudha. Ka farasay riyaan akka jedhan san farda lama ka wal dorgomu. Akkasi wal dorgomee jedhu wal qixa taanaan adabatte Hindiin. Leannoo Hindiin baalageedha. Hin beektu rakkina hedduu uumte biyyoota adda addaa keessatti uummata Islaamaa ka isii keessa jiru Kashmiiritti rakkina hamaa irratti ooftee jirti. Akkasumatti warri Paakistaan kunii fi Bangaladeeshii fi warri ollaa kana jiru Afgaanistaanii fi biyyoonni kuni tokko nagayaan bayan osoo Paakistaan meeshaa tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaanii laaffisuu baate. Akkasumatti Abdulqadiir Khaan hiccitii tana biyyoota hunda kan Islaamaatiif hin dabarsaa jedhe. Biyyi gaafa san xiqqishoo iccitii irraa fudhatte Iraan akkasuma ammas Liibiyaa Iraaq illeen gaafa san keessa jirti. Biyyoonni kun gartee iccitii san xiqqishoo irraa argatanii jiran. Booda achitti hidhaa dhaabbataa hidhame jechuun sababa sanitti akka biyyoota hedduutti hin dabarsine jechuun rahmatullahi alayhi koronaa kana kunoo zamana boodaa kana koronaa kanaan dhukkuba koronaa kanaan du'e rabbi rahmata haa godhuuf. Mee amma gaa eega gartee dhorkaan ta'in akka amantiittis nukularri kun Suudiin Waliigaltee Ameerikaa wajjin nukulara siiviilii gartee gabbisa annisaa siiviiliidha itti fayyadama siiviiliitiif waliigaltee gootee jirti Suudiidha wajjin, Ameerikaa wajjin. Ameerikaan qaamota ogeessota gartee saayinsistoota ergitee yookaan ammoo meeshaadhaan illee teknooloojiidhaan gargaartee akka oomishatan. Garuu ammoo warra Suudiitiif hin eeyyamne waan kana. Ogeessummaan isaanii, saayintistoonnummaan isaanii, dhaabbanni jechuun Ameerikaadha kontiraata Suudii wajjin waliigalee akka dalagu gartee osoo meeshaa Suudiitti hin kennin waliigaltee san godhan. Mee waliigaltee tanaan qabiyyeen isii maali? Faayidaan Suudii irraa argattu hoo maali waliigaltee tanaan? Waliigalteen dura ulaagaa qabdi isiinuu. Su'uudiif waliigaltee san waliigalteen godhamte, Su'uudiin waan san dalaguuf ulaagaa lafa kaayaniifii jira. Ulaagaan lafa kaayaniif maali? Sadarkaa duraa irratti Su'uudi Arabiyaan waliigaltee Israa'elii wajji godhu. Ittifaaqiyatu salaam waan jedhamu. Nageenyaan nagayaan wajji jiraachuu, akka gartee biyyoota Misraa fi Ordonii fi biyyoota kanatti nagayaan Su'uudi Arabiyaan mallatteessitee Yahudaa wajji hiriira qabaachuu takka. Qabxiin biraa ta jirtu waliigaltee Ibraahimiyyaa tana yookaahuu Abrahaam Diyaanaa jedhamtu tana Su'uudi Arabiyaan fudhachuu qabdii jedhan. Maaliif Ibraahim Abrahaam ka jedhan kuni Nabi Ibraahim alayhi salaam deebisuu barbaadaniiti. Li'annahu abbaa ambiyootaati. Amantiin sadeenuu gara isaa deebitii jedhan, Isliminnaa fi Yahudaa fi gartee Nasaaraalleen. Waan kanarratti waliigaltee tana Su'uudiin mallatteessuu qabdi. Qur'aanninis gamanaan Tawraatitti aanee eegasii Injiil, kitaabban sadeenuu tokkorratti. Masgiinninis manuma tokko keessatti, gubbaan yoo ka Islaamaa ta'e, katti aanu ka Yahudaa, kaan ka Kiristaanaa. If dararuu hin qabnu, kanuma bakka takka fidnee nuti obbolummaa gartee waliigala abbaa keenya Ibraahimii waliin nu fida, obbolummaa tana qabnaa jechuudhaan waan kana Su'uudii Arabiyaan mallatteessuu qabdi jedhan. Yoo kana mallatteessin waluun amannee jechu dubbiin. Nama wal lafa wal amanee muka wajji kora. Kanaafuu Su'uudiin amma muka isaanii wajji koruuf dura waan kanarratti jaraan wal amanuu qaban. Waliigalteen akka seera Ameerikaatti maaddaa yookaan keeyyata 123 ka Ameerikaa ka nukleerri irra ijaaramu maaddaa sanitti hirkataniiti wulii koongiresii irra taa'u ta'a ammas. Koongiresii Ameerikaa wulii irra taa'u ta'a. Maaddaa 123 irratti akkasuma ammas wanni irra walii galan amata 30f wanni kun deema. Su'uudi Arabiyaan waa takka jijjiiruu hin dandeessu. Hattaa hojjetaa qushaasha achi keessa dalagullee nama Ameerikaan gootee fidde malee waan takka sossoosuu hin dandeessu. Gabrootaa jechuudha. Biyya teessa, biyyuma teessan keessa gabra nu taha, lafa teessan irra dalaynee isinii kennine isiniin jenna, waanuma kee fidanii qamisa kana siif binne jedhanii namni biraa uffatu. San taate jechuudha. Amma Su'uudii akkas godhuu deeman. Kanaafuu wanni kun maali? Namni fayyadamu nuhi, harki dalaguus nuhi, kaampaniin dalayduus nuhi, maallaqni immoo bahu keetii jechuudha dubbiin. Alaafin ana kasaaraan mataa keetii san akkas godhan Su'uudii. Kanaaf deeman amma isaan malee Su'uudii jaalatanii walaa kheyrii dalaganiif miti. Su'uudiin iddoo tolfattellee waa takka hin gootu. Li'annahu ulamaa'ii warri beeytonni maal jedhan? Waa sadii nama sadi harkatti rakkoo tahaa jedhan. Nama doyna harka maallaqni yoo jiraatte faayidaa hin qabuu jedhan. Seeyfiin nama luyna harka yoo jiraatte faayidaa hin qabduu jedhan. Akkasuma qalamni nama munaafiqa harka yoo jiraatte faayidaa hin qabuu jedhan. Kanaafuu Su'uudiin ummata dhawuu miti, iddoo itti kennanillee nama dhawuu isaan. Nama kalaas itti dhiisuma kalaas Ameerikuma naannoo irraa dhawuu jiru. Hanga ammaatti nama isatti hirkatu. Ameerikatti namni hirkatu nama beeytil ankabuut sani gartee mana sharariitii karoobatti dheessu. Isaan mana sharariitii rooba dheessu jiran. Ameerikaa ka lubbuu isaa eeguu dadhabe ta'aal ihmiinaa janiin. Maallaqni kennamu ka isaaniiti. Maallaqa irraa guuree jaarsi ifiifuu ni beeka akka eeguu hin dandeenye. Akka Iiraan isaan wareersite isaan kana Bahreeyni, Kuweeti warri kun guutuun ni beekan akka isaan waa takka irraa godhuu hin dandeenye, humaan gooneef. Kanaafuu nama humaa si hin goone kana dacufa xaalib wal maxluub ka Rabbiin jeesani. Waa takka wanni isaan godhan hin jiru. Amma kanarratti Su'uudii ammaan tana janaa janu jiran. Maallaqa irraa baasuu deema. Malee waa takka Su'uudiif hin godhu. Hedduu gaariidha. Egaa mee akka shari'aa Islaamaatti nuukileera kana egaa amma reefu ni ayyamame jennee gabbisuuf deemanii. Kanaaf ammoo gartee haal dureen isaan dura lafa kaayan, qabxiin dura suudiin godhuu qabdu Abrahaam Akkoordii san, waliigaltee Ibraahimiyyaa san mallatteessuudha. Israa'elii wajjin hariiroo dippiloomaasiidha haaretti eegaltee wajjin nagaa wajjin jiraachuudha. Mee akka shari'aa Islaamaatti sila akka isaan jedhan san Abrahaam Akkoordiin san, Abrahaamiyyaan san Akka shari'aa Islaamaatti waan sirriiti. Dhugumaan amantii obbolummaa gartee amantii Ibraahim san deebisuu barbaadanii, tokkummaa Islaamaa fi Yahudaa fi Kiristaanaa barbaadaniiti immoo as keessatti amantii Islaamaa akkamiin ilaalti waan kana? Isaan ammoo inni barbaadan kanarratti Ibraahimiyyaa jechuun kufrii yaamudha jechuu nama. Maaliif jennaan, ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما يا ربي. Isaan ammoo wama Nabi Ibraahim ta'ee hin beekan. Haqiiqaa Nabi Ibraahim Quraana keessa jirti. Isaan maal jechuu deeman? Nabi Ibraahim karaa isaan irra jiran kana ni jaalataa jechuu akka namni raggaasisuu barbaadan. Kuni dogoggora nama Islaama biratti. Ibraahim عليه السلام نبي من أنبياء الله. Nabi Muhammadiinuu واتبع ملة إبراهيم حنيفا jeen Rabbiin. Karaa Nabi Ibraahim qaceelloo, karaa haqaa kan baaxil irraa gara haqaatti as godhe jala deem jeen. Nuti Ibraahim hin dinnu, jala deemna, laakiin isaan Ibraahim irra jiranii. Kitaaba muharrafa nuti jala deemnu kana jala deemaa jechuu dubbiin guututti. Kafaraa jechuu Rabbitti. Akka nuti kafarretti kafaraa. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم jechuu sani. Hanga karaa isaanii deemtu sirraan jaalattu jee Rabbii himee jira. Hanga karaa isaanii fudhattutti ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء jee Rabbiin. Ni hawwan jee, ni jaalatan. Osoo isin kafartanii akka isaan kafaranii kafartanii wal qixa taatanii fedhan jee. Arra isaan kana barbaada malee waan Ibraahimiyyaa fi ولا إبراهيمي ولا هم يحزنون waa takka illee wanni hin qabu. Kanaafuu kana warri kana dhaga'u waan akkanaa leellisu munaafiqoota Arabaa keessa hedduu jira. لأنه Arabni أعرابuma gaafa dursanii jira, amma الأعراب أشد كفرا ونفاقا warra Rabbiin jeessan warra sanii jira. Araboonni marra guddaan Acraaba ta'e. Arabaa miti, Acraaba hedduun isaanii. Keessaa mootonni amma jiran kun Acraabuma akka jirutti. Isaan kuni culamaa'otaas ifiif tolfatan, meeshaa isaaniiti hundinuu warri isaan khaddamu. Ka meeshaan ta'in hidhaa jira jechuudha. Tasawwar, Sucuudii keessa caalima 62 olii hidhaa jira. 62 عالم nama gurguddaa, namni kun osoo gabbahee nama biyya hoogganu. Jarri kun hanga jara san gabbaasanu xiqqeenya Rabbiin irraan kaasummaas. Kaadima ta'aniituma jiraatan isaan. Ameerikuma khaddaman. Maaliif jennaan, culamaa'ota gurguddaa xiqqeessan. Nama diin Rabbi harkaa qabu kan silaa gartee biyya sana hoogganuu dandayu xiqqeessanii harkaa qaban jechuudha. Kanaaf Imaaraatis akkasuma. Biyyoonni kun guutuu warri Khaliijaa kun biyya yoo Qaxar taate malee, Qaxarii fi Kuweetii irra wayyaadha jara kaanirra. Bahareen illee humna hin qabdu, ifiifuu Shiicaatu irra hedduu, isaan ifiifuu humaa keessa hin jiran nama muraasa. Kanaafuu biyyoonni Arabaa kuni biyya nukleeraaf maltuu miti isiin aslan, biyyoo nukleeraaf malan isaan. Akkaataa itti jiraatanuu Rabbi beeka. Kanaafuu uummanni kun jaarmaya hin qaban. Iiraan nama jalarraa hanga gubbaa ijaarame. 1000 yoo fixan hoogganoota kana, Aragjii fi warri jiru kun, Qaalibaaf hundi isaanii osoo dhumanii, boru halkanuma san kabiraa bakka bu'a. Maaliif? Amata 40 if jaaruuf jiran. Uummata nam tokko hoogganu ka jaarmayni isaanii cimaati. Uummanni kun uummata ashwaayiidha, ka cufti isaanii wal quban qabne. Qoonqoo malee humaa quban qaban, nyaatu malee. Kanaafuu namni kun nama sammuun isaan dalayne, ka qoonqoo qofarra ijaarame, bakka takka gahuu hin danda'u. Islaamaafis humaan taran isaan. Islaama maqaa balleessan malee waa takka Islaamaaf hin taran. Ordonis akkasuma, Ordon irra hamtuu, inu irra hamtuu ka Ordon. Kanaafuu bifa kanaan jiranii uummata kana jechuudha. Warri har'aan tana sunnaa bakka buunaa jedhan. Sunnaa minuun barii, sunnaan irraa qulqullu jara kanarraa. Takkaa karaa Rasuulli deemee hin deemne isaan. Kana jechuudha. Ulamaa'iin Saudii keessa jiran Abrahaam Accord san, warri gartee waliigaltee Abrahaamiyyaa san amma Dubaay faan gaa biyyoota mallatteessan waan sanii dura irratti warra salfii duraa jiranii, Baareen faanis akkasuma, Morokkoo faalleen akkas akkasiin se'aa. Warri silaa Saudii keessa ulamaan jirtu tun, ulamaan gurguddoon amma aangoo irra jirtu tanummaan gartee mana marii dhimma Islaamummaa gartee Saudii keessa hooggantu tun illeen waan Abrahaamiyyaa san ni deeggarti moo ni mormiti, odeeffannoo qabdanii hanga hubattanitti? Zaahira kana ni morminaa siin jaan. Zaahirri gubbaa tanarra ni morminaa jechuu jira. Gaafa ammoo deemte dubbiin akkam taati? Wanni waliyyu amriin jee cufti ni taati jedhan isaan. Waliyyu amriin jennaan waa takka hin tarkaanfannu jaa, خلاص طاعة ولي الأمر. Waan fedhe haa dalagu. خلاص osoo sagaggaalummaa dalage, TV irraa dirree bahee sa'aa takka sagaggaale, dalagaa adda addaa dalage, waa takka illee nuti fudhannee jedhan. Namni inkaaru hin jiru. Maaliif jennaan, yoo inkaare ni beeka. Mataa lafa jiru kana si gorsa beekta. Maaltu si gorsa jennaan, jeedalloon mataa lafa guutee jette je. Uummata hidhaa keessa jiru kan dhukkaa'e kana gorsa. Kanaafuu isaan namni dhugaan itti wareegamu dhiirti dubbattus ni jirti. Dhiirti dubbattu san ni laallaga. Amma irroo isaanii hundi isaanii wallaahi ummata gaariidha. Tiraampi kana inuu rabbii fide kajee jira. Tiraampi kun inuu biyya tolchuu dhufeewu. Isaa fi Mahammad keenya kana rabbumaan nu ergee jiran jechuudha. Kanaaf ummata sadarkaa tana jiru aqli isaanii aqlii waliyyu amri uma jedhan jechuudha. Halkanii guyyaa waliyyu amri akka waan waliyyu amrii kana rabbiin filee Jibriiliin gabbuuseefi jechuudha. Kanaaf ummata karaarraa bahe ka karaarra hin jirre kana sadarkaa taqdiisaan laalan. Kanaan deemanii kuni zaalima. Zaalimni si fayyadama. Zaalimni akka jedhan kopheedhaa jedhan warri zaalima jala deemu. Kophee tanumarra haraya fudhata namni. Taan darbitee taan fudhatta. Kanaafuu isaanis warri kophee ta'e kun zaalimotaa kophee ta'e funyaan keessa dhiiteetuma si darbee kophee ta'e biraa kaatee deema ammas inni dantarraa hin qabu. Kanaaf kana hoggaa dubbiin dhuftee laa seela qablal maxar waan jedhaniif gaafa isaan mallatteessan nama dubbatu laalla. Kana jechuudha isaan waan dantarraa hin qaban isaan kana amantii Ibraahimiyaa duraanuu keessuma jiranii bar isaan dirree baasuudhaatu hafe malee jarri kun warra Ibraahimiyaa san biraa kutee bar kutanii jiran Ibraahimiyaa bira. Sadarkaa Ibraahimiyyaan jiran. Maaliif jennaan mawsimu riyaad jedhanii uummanni dhufee dhiichisuu fi sibaahaa jedhanii bakka gartee dubartii fi dhiiraa fi wanni nuti suyyaafonni dhufanii daansii itti taphatanii fi waan adda addaa jidda keessatti timthaalul hurriyaa jedhanii waan jaaranii fi wanni kun hundinuu dalagamee jira. Biyyoonni kaan inuu duraanuu keessa hin jiran biyyoonni kaan duraanuu zeeroodha. Kanaafuu kana hunda namni dalagee maal jettan ati maal irraa eeyda wanni irraa eeydu hin jirtu wanni biraa. Akka nuti jenne fudhadhu maslahaa waliyyu amriin beekaa waliyyu amriin yoo waan fedhe je'e maslahaa biyyaa laaluudhaaf yoo inni je'e nuti wajjumaan fudhannaa booda immoo itti deebinee sirreeffannaa uma siin jedhan. Ummata suutuma itti marsaa bira kutaa jedhaniin itti marsaniitu bira kutan. Waliigaltee nukularaa ta amma Suudiin taasifte tana uummanni miidiyaa tokko irratti arkee Aljazeeraa na fakkaata oggaa uummata haasofsanii uummata Suudiidha. Waliigalteen tun bareedduudha irraa gammannee faayidaan gama dinagdeetiin isiin qabdu oomisha gaaza qofa irratti osoo hin hirkanne anniisaa nukularaa kanarraa oomisha adda addaa oomishnee biyyoota adda addaatti erguu dandeenya. Ekspoortii keenya guddisuu dandeenya galii teenya ittiin guddisuu dandeenya. Ammaasiis ammoo yeruma gartee yuuraaniyeemii gabbisan kanaa'u yuuraaniyeemii kana biyyoota adda addaatti erganii biyyoota akka Ameerikaatti biyyoota adda addaatti gurgurachuu dandeenya erguu dandeenya jedhanii tun madda galii nu taati jedhanii waan gaariidha jedhanii warra gartee faarsuu jira ija dinagdeetiin jechuudha. Kaayyoon isaa dhugumaan kana moo moo Abrahaam gartee waliigaltee Abrahaam sana akkuma malatteessan godhuudhaaf immoo dhugumaan faayidaa tanaa jecha Suudiin waliigaltee tana gooti. Lakki faayidaan laalle isaan amma faayidaan laalanii bari. Kun amma pirojektii mootummaan deemmattuuni waliigalteen isaan godhanii ilaalan maaltu jira kana keessa. Kuni waliigaltee mootummaan faranjii Ameerikaanotaa deemmataan. Waan Ameerikaan deemtuun khayrii fi sharritti jumluma fudhatuu barbaadan isaan malee eenyu diraasaa godhe dura wanni akkana mashaari'a diraasaa godhuu feeti. Gad taa'anii qorannaa godhuu feeti. Ulamaa'ota kubaraa fidanii waan kanarraa warra haasawu faayidaan nuti argannu hangana bu'aan nuti argannu kana faayidaan nu galtu kana eenyu qorate waan kana. Nam tokkolleen hin jiru namni qorate. Akhissaa'iyyoota itti fidanii silaa qoratuu qaba waan kana. Qoratanii wanni kun faayidaan biyya teenyaa qabu hangana. Jara san wanni fayyadu hangana. Nu fayyada moo isaan fayyada? Kasaaraan isaa maali? Taklufaan isaa maali? Waan kana laaluu qaban turan. Waan kana waan takka wanni ilaalan hin jiru. Yoo keetee illee rakkoon qabu bara. Namni biraa dhufee hojjetaas kasaa godhee amata 30f ammas walii galteen. Waan kana guutuu yoo wanni kun mucucaattes kasaaraa sii kafala. Yoo waa ta'es sii kafala. Wanni kun guutuun maaliif dalagama jennaan warri gariin duruu miidiyaan gariin dabarsee jira. Maaliif kana dalagan? Chaayinaatu dhiheenya qaba uummata kanatti as dhiyaattee jirti. Hiree amma wal dhabbii kana ilaaltee. Akka Chaayinaan uummata kana jidduu isaanii fi faranjii jidduu hin seenne godhu deeman. Dhiyaannu lolli kun lola wakaalaati jechuun jiranii bara. Laal Iiraan tana rabbumaa bakka buuse malee namni isaan dhahuu deeman Chaayinaadha. Malee Iiraan dhahuufi miti haqiiqaan. Maaliif? Waxxaruuf deeman li'annu Vanzuweellaa fudhatanii jiran. Vanzuweellaa namicha morma qabanii beet mangistii keessaa fuudhan. Abbaas Araagjiin dheengadda nahnu lasnaa Vanzuweellaa jeen. Nuti Vanzuweellaa miti jennaan biyyi Vanzuweellaa ambaasii Iiraan yaamtee waraqaatti kennite waraqaa waraqaa dhaadannoo jechuudha. Itti dheekkamanii akkamitti kana jaa nu tuffatee nu xiqqeessee dhugaa isaati gaa dhugaa isaati. Iiraan Vanzuweellaa miti jeen. Kan akka gaariitti hubachuu qabdi jee Ameerikaan. Vanzuweellaa guyyaa tokko qabanii pirezidaantii beet mangistii keessaa fuudhanii biyya guutuu laaqan. Iiraan 100 osoo fuudhanii harsu thawriin hanga nam tokko hafutti ni lolan. Hanga nam tokko hafutti. Akkuma warra Gazzaa sani. Kanaafuu kanaaf lolli kuni eega Vanzuweellaan akbar ihtiyaat nafti fil caalami beeki. Batroola kana ihtiyaatii iskoortaa addunyaarra sadarkaa tokkoffaa Sucuudii illee isii dura jira. Addunyaarra sadarkaa tokkoffaarra jirti. Har'a Vanzuweellaa tana qabnee batroolli isaanii yaa'u jira. Dhiyoo tana maal jee jaarsi? Batroola Vanzuweellaa doolaara Ameerikaa biliyoon 25 gurgurreetti lola kana duruu isumaan lolu jirraa jedhe. Mana adii keessatti dabarsee jedhe. Laakiin Ameerikaan qorannaa waan irra geesse hin qabdu waan kana. Akkanumatti haasawu malee. Qoratanii waan irra gahan hin qabanii jedhe. Biliyoon 25 duruu tirfir kennee eeguma namicha qabne booda. Waan kana eega Chaayinaa irraa muree booda Ka Iiraan kana hafa. Iiraaniitu michuun dhugaa namni dhugaan batroolli Chaayinaa itti fayyadamu tokkicha kana hafe. Tokkicha kana soggaa irraa kunne Chaayinaan rukuu'a gooteeti yaa gooftaa keenya nagaa naa wajji jiraannu jetti. Chaayinaa tana jilba qabachiifnaa jechuu dubbiin. Chaayinaanis dubbii tana hubattee jirti. Kanaaf daddaffitti jaraafis meeshaa daddabarsaa jirti. Isiin rookeeta adda addaa meeshaa ayyar muqaamiyaa kana gartee qilleensaa kana gara 400 rookeeta asirra kaayatan kana dabarsiteefii jirti. Kuni ammoo tokkichinuu gara shantamii meeqa if keessaa qaba. Waan F 35 hin ta'in F 35 san hin ta'in xayyaara cufa darbuu dandeessi Iran kana. Keessaa heelikooftar uummata gannaqu kana fa'aa cufa isaanii harti. Daroonii cufa ni harti. Waan kana waraanni guutuun akka hidhatee lafa saniin eeguu gootee Chaayinaan kenniteef. Maaliif? Chaayinaan kana keessatti ni beekti akka dhiibbaa isiirra godhan. Laakiin Chaayinaan nama bilxiidha, nama dubbatu miti. Suuta deemti Chaayinaan hin jerjertu, afaaniin haasawaa hin guddattu. Akka ilmoo re'eetii miti akka hoolaa dalaydii jaan Chaayinaan. Ilmoo re'eedhaa warra iyyu kana akka Arabotaa kana gartee waan amata dhufu dalagus barana himu warra kana. Kanaafuu ilmoon hoolaatii ilmoon re'ee wal loltee re'ee akkanatti hobobsitee iyyu tan agaraan ilmoon hoolaa biyya teessan akkana yoo iyyan malee ilmoon argatanii jetteen jedhan. Kanaafuu kuni amma warra iyyu malee ilmoon arganne sani yoo lallabe malee. Kanaafuu Chaayinaan suuta dalaydi hin dubbattu. Warri ija xixiqqaa kun hikmaa qaban. Suuta dalagan isaan lafa jala. Akkasii walumaan taanee suuta jala cabsina jedhanii itti jiran. Akkuma gaafa dur Veetinaamitti cabsan. Veetinaamis Chaayinuma cabsee bara. Hojjettoota gargaarsaati jettee nayxe nama. Jarri waraana kubaraa warra uummata leenjisu. Achitti Ameerikaa 60,000 irraa dhume Ameerikaa irraa waraanni. Akkasi Veetinaam keessaa caphee bahe. Har'aas harbii lola isaabaata kacan kana riphee lolaatti dheereessanii Ameerikaan akka caphee galu godhaa jedhaniin. Markaba gurguddaa kana afaan tuqinaa jedhaniin. Maaliif jennaan jaarsi maraata nukileeraan isin dhawaa. Markaban tuqinaa jennaan haa dhaabbatu baharar. Dabruma dhoorkaa jedhaniin usaatu. Waxxara. Waanuma xixiqqishoo dhawaa jedhaniin. Kana wanni jiru amma. Wanni gurdoon silaa gartee nuukilara kana itti fayyadamti biyyoota biyya Iraan tana wanni dubbataniif nuukilarri biyya Islaamaa harka seenuu hin qabu jeeti Netanyahuun ifaa ifatti dubbate Ameerikaatis Tiraampis Islaamni nu hin fedhu jee dubbatee ture amma dura nu jibbanii akkas jeeti yaada jee. Jibbuma Islaamummaadhaa qaban biyya Islaamaa akkamiin nuukilara qabaatti ta'ettuuf biyya biraa dhorkan. Saudiin tun isiitu biyya Islaamaa hin ta'in immoo akkamitti Suudiidhaaf hayyamuun tunoo akkamii waan jettu xiqqishu bakka tanatti akkamitti namnummaan biraatu yoo gartee warra hayyamu san ta'uu baatee namni biraa gartee hayyamaniif kanaa fi namni Islaamaa kan biraatis bakka tana akkamitti laaleetii waan kana faayidaa qabdi jee qeebala. Waan fi dalag wanni dalageef waan kana Islaama amma Sucuudii hoogganu kanaatu Islaama fi faranjiin itti amantu. Dhibbarraa dhibbatti jechuudha. Kadeeraa isaa guutuu quba qabdu. Khalfiyaata isaanii guutuu jarri kun warra faranjii bira barate, faranjiin leenjiftee, korsii adda addaa kennitee fi sammuu ghaslu dimaaq waan jedhan sammuu isaanii dhiixee gadhiifte. Laa islaamummaa fi walaa walaa waan islaamummaan taate warra beekuu miti. Islaama akkana faranjiin ni feeti. Maaliif jennaan maqaa isaatiin maqaa islaamummaa tanaan deemee akka isaanii uummata sakaalu jechuudha. Kana sakaallaaf bareeda kan kana biyya guutuu sakaalee harkaa qaba kaadimul harameen hin jedhin maqaaf maqaa kanaan waan guddaa sadarkaa guddaarra jira biyyoonni gariillee ni kabajji laakiin inni fittahat waan biraati isaan yeroon dalagan warra qimaaraa fi bakka baaraataa bulan ummata kana warra kana marra sodaatti waa takka illee waa takka ammoo hin jiru. Baadoodha waa takka hin jiru humna qabaatee gabbahee lolu yesoo niin lola jee illee garaa loluun sanuu hin qabu. Kuni koottaa dalagadhaa biyya teenyatti lukkuun haa isinii dhaltu killee guuradhaa jechuudha. Kana barbaadan isaan. Kanaaf islaamummaa keessa hin jirre jechuudha. Kan isaaf ka Ordon kunis ifiifuu haati Ingiliizi ka Ordon kana. Walaa ishee waa takka keessa hin jiru. Jaartiin isaa qulla deemti. Walaa waa takka islaamummaa nuti laakiin shariifa ja'a akkasii wajji gosa rasuulaati ja'a. Shariifaa maqaa balleesse. Warra akkanaa kanaatu kuni faranjuma garaagarummaa hin qaban isaanii wajjin. Waan garaagarummaa hin qabneef ulamaa'is tolfatanii jiran warra gartee uummata irraa raffisu. Kuni warri gartee uummata raffisu kun kuni marfeedha bar marfee takdiiraati. Marfee hadoochitu gartee marfeen hadoochitu warra madaakilaa kana. Firqaa nuti ammaan tana salafiyya jettu tuni tuni marfee uummata hadoochitu. Waraananiituma hadoochan uummata. Laa yajuuz haadhaa jedhaniin akkuma haafiza madura siin jeessan. Haafiziin kun kagartee Afgaanistaan keessatti uummata dhoorke gaafa uummanni qub tokko dhaabe Awurooppaa haafizii kana gadhiisan masgidatti Ingiliz. Amma lafa Aasim haafiziin kun lafaa ka'ee khutbaa godhee masgida cufa keessa deemee bargaa akkitti jirtan kun hamaadha. Namni har'a faranjiin lolee du'e bargaa jahannam seenaa jeeni warri Afgaanistaan rifatan amma. Dhugumatti immoo ee dhugumatti. Hay faranjiin warri biyya teessan eeguuf dhufte isin faranjii tokko hin ajjeesinaa jeen guyyaa san booda namni faranjiin duune namichi kun badhaasa fudhatuu qaba jedhanii jaa'izaa maliktittii nugustittii Ingiliz fudhate jechuudha dhaqee. Warra akkasii sani amma warri jaaraa jiran salafiyyoonni warra gartee nuti maqaa salafaatiin deemu salafa maqaa balleessan salaf minuun baraa salafni irraa qulqullu jara kanarra warri kun ani kan jeen amma dura dubbadheeti wallaahi sheekul islaam Muhammad Abdul Wahhaab osoo dhufee har'a kan isaan amma Wahaabiyyanii ni gartee uummanni darbatuun kun wallaahi ani isinirraa qulqulluudha ja'aa jara kanaan jennaan a'aa sheentichi kun ni dogoggore jee tokko kaam TV Athariyaa tokkochirraa sagalee tiyya fuudhee dabarse wallaahi Muhammad ibn Abdul Wahhaab ani isinirraa qulqulluu ja'an sila arke Malik Faisal ilmaan kiyyaa miti jee ni kakata. Rahmatullahi alayhi rabbi rahmata haa godhuufi. Malik Faisal ka dura dhaabbate faranjii dura sharaa hidhannee jiraanna nuti jeen. Laal fooqii tana hunda keessaa yaanee adabattanii taa'uu biyya islaamaa qubatti laachuu hin dandeessan nama jeen. Malik Faisal booda alayhi salaam waan takka nan bifne nama biraa guutuu xaragan jechuu jara kana. Kana wanni jiru kanaaf isaan harka jiraatee fi jara kana harka jiraatee islaama harka jiran jedhamu. Islaama harka yoo jiraate isaan kilaashuun hayyaman islaama harkatti. Nukleera dhiisi. Kilaashuun hayyaman. Gama biraatti dabarra dhiyeenya kana duraan biyyoonni Arabaa gartee warri Ameerikaan nu eega jee gartee Ameerikaa irratti harka kannee Ameerikaa irratti dhaammatee akka hoolaa abbaa gaarii qabutti dumaala kaa'ee rafu kun hoggaa diroonii fi gartee misaayilli Iraan kun magaalaa isaaniitii fi eerpoortii fi bakka meeqa bakka Gaazaatii fi bakka meeqa dhadha'ee booda xiqqoo batachuu eegalaniiti akka haala biraa keessa jiran. Dhiyeenya kana immoo Saawudii fi Ameerikaatu wal ta'ee Iraaq keessa milishaa Iraan deeggaru milishaa Iraan hin deeggaramu namoota hedduu ajjeeftee jeniiti warri gartee hooggantoonni waraanaa Iraan illeen nama afur immoo kana nurra ajjeesanii jeniit dubbatanii. Mee tarkaanfiin tun biyyi biraa Baareen na fakkaata akka gartee harka dhoo'uu isaatiin isillee waa darba gama Iraan waa darbattee odeeffama. Mee kallattiidhaan duraan ofirraa deebisuu illee takkaa hirmaatanii hin beekanii amma ofirraa deebisuu irratti tarkaanfii kallattii fudhachuu eegaluun tun lola kana karamitti oofa maal akeeka wanni kun? Gaarii. Jarri hashd hashd shacbii warri jedhaniin kuni yookaahuu quwwaata adda addaa jeesh al-mahdii quwwaata sistaanii warri kun kun hedduu jira. Warri kun wanni ijaarameef gaafa duraa biyya Iraaq keessatti للحفاظ على الأماكن لحراسة الأماكن المقدسة جنين Biyya Shii'aa biratti kabajamtuu akka Makkaati biyyi tun amma. Bakki akka Karbalaa, bakki akka Najaf, biyya bakka gartee qabrii Aliyyi ibn Abi Xaalib fa'a, bakka gartee qabriin Hussein jirtu akka isaan himanii Karbolaa. Biyyoota kana eeguuf jara kana jaaran. Hogga jaaran warri kun milishaan tun osoo jabaattuu akkuma Hizbullaa Lubnaan kana taate harkaa baate waraana Iraaq harkaa. Hoggaa harkaa baate dhiibbaa hedduu goote Iraaq dhuunfatuudhaaf. Zamana Nuuril Maalikii irraa jalqabi gaafa Pool Bireemer eega deeme booda Nuurul Maalikiin ijibbaate dhuunfatuu innilleen. Boodarra maal jedhani nuti amaakin al-muqaddasaa eeyna waraanni keessan ifiifuu wal keessa jira Iziidiyaata jira Sunnaa jira Shiicaa jira waliin laaqa waraanni Iraaq. Nuti isin hin amannu waraanni keenya amaakin al-muqaddasaa eegaa jedhaniin ni hayyamaniif. Amma jarri kuni keessaan dhibbarraa dhibbatti Iraanii wajji jiran. Mootummaan Iraaq ammoo jiddugala Ameerikaatti irra dhiyaatti. Maaliif jennaan Ameerikaa jaare isaanumaa hoo. Bu'uura namni bu'uureessee Ameerikaadha. Ameerikaan hoggaa jaare akka Shiicaa ta'anillee isaan harkaan baane godhee jaare. Hiccitii isaanii guutuu harkaa qaba. Qorannaa guutuu nama keessa godhee deema hoggaa deemu faranjiin hoggaa deemtu nama jajjaba si keessa gooti. Tolchitee ka mindeeffamee achiin taa'u jechuun mindaadha fudhatee ta'u warra kana keessa godhamee jira. Kanatti amma gaa jarri deemee deemee dubbiin Hashdu Sha'biin tarkaanfii takka takka qooda fudhachuu hameeltee jirti. Lola lafaatii eegalamuu deemaan jenne Iraan keessatti. Lolli lafaa kun yoo eegalame asumaan seennaa jechuu qaban jarri. Kanaaf jara kana darbaa istibaaqiyyaa waan jedhamu ariifannee daddaffi dhahuu qabna jechuuf Ameerikaan uummata garii kakaasee masaakiin nagaa jarri uumaan qaban. Humna qilleensaa waan firraa deebisaniin hin qaban, meeshaa gurguddoo hin qaban. Kaan buba keessa normaal uummata tattaa'u masaakiin. Akkuma uummata baqattootaa jechuun warra qubatee ta'u. Kana wap wap goote dhuftee uumaan qaban makiinotaa fi madaafa harkaatiif wanni malee uumaan qaban. Kanaan dhawanii jechuudha. Kun ammoo namoonni namni afur ka leenjisu, leenjistoonni gurguddaan Iraan nama afurii keessatti du'e. Warri leenjisu kubaraa kun amma kubaraa askariyyiin Iraaniyyiin warruma gartee Harasa Thawriitu erge. Qaasim Suleymaanii gaafa duraa achi kaa'e jara kana. Warra kana jechuudha. Kuni biyyoonni biraa qooda irraa fudhachuun maal kenna? Wanni kennu darbuma isaanii itti jabeessa. Dhawaa isaanii himeefi jira amma dura namichi tokko Al-Musawi jedhanii jira, muraasila wanni ture, nama muhallil akhbaariidha. Oduu tana hedduu tahliila godhaa, hedduu xiinxala. Maal jechuu ture? Adaduma nu dhooytaniin, adad biqadri maa tadribuuna Iiraan maca al-Amriikaan tartaficu alaykum al-faatuuraa jeen. Gatiin isinii ol kaati jeen. Duraan biliyoon 300 jennee ol fuuna jeen, gara biliyoon 400. Gatiin isin irratti hin deemin jeen bilaashitti. Adaduma nu dhooytaniin maallaqni kafaltan isin guddataa jee warra Khaliijaatiin. Kanaafuu isaanii kafala. Nam tokko ka du'e diyaa isaa jarri akka diyaa Arabaa kanatti hin lakkaawwatu. Dachaa meeqatti hisaabanii irraa fuudhan. Kanaaf warri amma ni dhooyna jee ooriyu kun Ameerikaan dhiiftee biraa deemte hoggaa dubbiin jabaatte. Booda isaanuma dirratti hafa. Hoggaa dirratti hafee Iraan akka hisaaba isaan kafalchiiftu ni beekan isaan. Ni beekan. Li'annahu Ameerikaan akkana yoo lolli itti fufe dhiiftee deemuu teessi. Kasaaraa guddootu itti as deema. Koloraadoo fi naannoo adda addaa keessatti intalti takka ta Itoophiyaallee filamtee jirti dhiyoo tana. Ta warra Tigraay. Intalti sun hedduu garaa isaan gubde. Yahudaan deeggarru, Yahudaan gaafatamuu qabdi seera addunyaatiif, ani Falasxiinii wajjin jira jetteen. Li'awwali marra naannoo san keessatti nama Yahudaa deeggaru malee hin filamu. Har'a waraqaa Yahudaa kuftee jirti biyya san keessatti illee. Kufaatii guddaa itti as deemaa jira. Kanaafuu maal nu garsiisa kun? Yeroon isaanii hin taha jechuudha guututtuu. Zamanni akkuma dura Ahmad Yaasiin jeessan 2027 kun nihaayaa isaaniiti. Amma yoo aangoonis kufuu baatan maqaan du'anii jiran. Qaamaan hin du'ini malee numa deeman malee isuma deemanii du'an isaan amma. Siyaasaan isaanii duutee jirti. Jireenyi isaanii jireenya fanaatiqaa jedhaniin jireenya funduqaa hoteela jiran amma. Hoteela jechuun akkami qophaa'anii shantaa fi qabatee taa'u jira nama Israa'el keessa. Rookennichi Iraaq irraa hoggaa Iraan irraa hoggaa ka'anii yaa'an. Kanaafuu Iraan amma kalee dubbattee jirti. Maal jetteen? Akka dhodhooytan kanatti Taharaan dhuftanii dhooynaan rookeeta 10,000tu nyaachifamee taa'u jira jedhaniin. Guututti Tel Aviv ka deebi'u. 10,000. Yeroo takka ka gadhiifamu ammas qopheerra jiraa jedhaniin kun. Rookeenni 10,000 waan taphaati miti. Kanaafuu isaan amma rookeeta harkaa finnee waraana isaaniittis finnee jedhee Ordoniin dhufanii dhawan. Waraanni amma warri Ordonitti du'e ol ka'ee jira. Isaan nama 18 hanga ammaa himachaa jiran. Nama 600 fi wayi kamadaa'ee jiran. Laakiin kijiba. Ordon qofatti nama 50 dabaree jira. Warri Ordon ammoo Ordon keessa jiru hoggaa himan nama 59 jan ka du'e. Ordon keessatti waraana isaanii irraa. Kanaafuu kuni kasaaraa guddaa jalqabaan deemu kan inni uummatatti hin himne mataa qaqqabee deemu jechuu jaarsi. Kanaafuu kuni kufaatii isaanii garsiisa. Warri Araboota ammoo isaanumatu kasaaraa Iiraaniin wal ta'uu qofa nageenyi isaanii hin jiru. Dhumarratti itti dhufna inshaallah. Warri Arabootaa keessaa warri akka Dubaay faan nageenya isaanii maallaqa isaaniitiin idduutti nu dha'inaa jedhanii gartee doolaara biliyoona 20 akkana saniin bitatanii turanii dhawamutti hin jiran. Isaan bootanas gartee yeroo inni adda addaa taatus Kuweet fa'aadha kan dhawamu jiru. Gama biraatiin ammoo waa'ee Hormuz kanatti yoo deebine, mee Iraan maaliif Hormuz tana qabatee diddi? Hormuz irra ciccitee maaliif? Wanni isiif guarantee ta'u ka biraan jirtu moo maaliif Hormuz cicciti? Iraan wanni Hormuz ciccituuf waa hedduufi. Tokkoffaa irratti wanni Iraan Hormuz kana akkana qabattee itti rarraatuuf waraqatu daqxe waan jedhan. Faayilii gartee doosee jabduu ta'a Ameerikaa irra dhiibbaan keessu santu tana malee hin jirre. Takka. Li'annahu karaan kun karaa addunyaati. 20% iqtisaadni addunyaa asiin deema. Dhibbarraa 20% asiin dabra batroolli addunyaatis. Kanaafuu dhiibbaan guddaan Iraan dalayduun bakka tanaan malee hin ta'u, kanaan dhiibbaan raggootii jechuu jara kanarra. Takka. Qabxiin lamadaa ta jirtu Iraan Siyaadaa himatti bishaanuma kanattu bakka tanattu lafti tun lafa Iiraan keessa jirti. Kaartummaan kunuu lafa Iiraan keessa jira. Lafa abbaati lafa teenya keessa deemeen namni lafa teenya keessa dabaree lafa teenya keessa internet haada bishaan jala oofatee dhufee abbaa manaa manarraa baafachuu barbaada ni dhoorkina lafa teenya irra jechuutu Iiraan kakaase waan kanarratti. Kanaafuu waraqaan tuni waraqaa jabduudha. Iiraanii fi salxanata Umaan immoo warri qabu Umaan qofa. Namni biraa haqa harraa qabu hin jiru. Qarqara bishaan Hormuz kana dhibbarraa harka 30 salxanata Umaan fudhattee harka 70 nuti fudhannaa jette Iiraan. Maaliif Umaanillee waa xiqqoo ni goomtii hedduu seexaraan qabdu. Isii tana xiqqishoo isiinis waa irraa kennineefi amma jarri lama wajji haasa'u jiran torbaan dabre kana. Umaanii wajji. Umaanillee yoo didde dirqiin fudhachiifnaa jette Iiraan. Yoo adabatanii fudhatu baatan waan nuti kenneen fudhatu qabdan jedhanii. Maaliif humna irra qabanii namni si olii ciisee si dhiita jedhanii. Kanaafuu ciiftee dhiituu barbaaddi isaanis yoo adabachuu baatan. Kanaafuu salxanata Umaan nuti masiirri keenya deebiin teenya haga feete iyyaa ooltus waan feete murteessi Iiraanii hojii jirra jetteen dhiyootan jaarsaan. Jaarsa maraataadhaan sin dhageenyu jedhaniin. Nuti Iiraan tana hojii jirra. Duriis bishaanis wajji qabna. Iiraan tana wajji walii galla malee nuti si wajji waliin gallu jedhaniin boruu deemtaa sirraa. Jarri kun ollaadha. Ollaa wajjin hafu. Kanaafuu mustaqballi amma fuulduratti Dubaay wanni waan kana dalayteef wanni daftee maallaqa hanga san kenniteef Dubaay tana isii tana dhabamsiifneeti Umaanii kenninaa jechuu karoora lafa kaattee turte Iiraan. Isii tana guutumattuu itti bobbaanee lola lafaatiin bakka takka qabannaa duraanuu jaziiraa lama jaziiraa sadi irraa qabattee turte. Xumbu Suqraa Abu Muusaa waa jaziiraa kana Xumbu Suqraa wal Kubraa waa jaziiratu Abu Muusaa kana lafa Iiraan turte. Torbaatamuma kana keessa harka Iiraan guutuu fudhatte irraa. Fudhattee guyyuma tokkotti ariite jira. Waraana isaanii guutumatti ariite fudhattee kalaas lafti lafa teenya adabadhaa deemaa jedhan taarikatti khaliijni khaliijul faarisii jaama baala gedhesin. Cal jarri dubbanne waa takka illee deemanii addunyaa dhaqanii himatan. Kalaas kanaafuu Sheekh Bakrii Sabaloo rahmatullahi alayhi kaje xilaata arraa badaa khasasuun bilaashi waraanuma keettu kaaftu karaa kutaalaa je. Isaan deemanii khasisan addunyaa irra dhaqanii United Nation bakka meeqa dhaqanii arra khissiin sin baaftu maaltu si baasa humna teeti. Waraanuma keettu kaaftu karaa kutaala jee. Arra Iiraan osoo deemtee addunyaa irra himanna jette dantaa teetuma jedhaniin. Laakiin waan qabdu hoggaa darbattee namni si kabaja. Arra Iiraan sadarkaan kabajamte dhiiroo waraana humna addunyaa meeqaffaa keessa ramanna jechuu jiran amma. Sadarkaa meeqaa geessee hangam takkaa jechuu jiran. Kanaafuu kanaa jechuu wanni jiru gabaabatti. Arraan tana mee osoo marii tanatti nuti seenin duratti Sentikoom warri Ameerikaadhaa Iiraan ibsa baafteen ulaa Hormuz san danqartee jirtii jettee dubbattee sun kijibaa banaadha. Iiraanummaanuu Hormuz to'achaa hin jirtu banaadha. Gartee dooniin daldala nagayaan deemu jirtii jedhaniiti dubbate warri Ameerikaadhaa giddugalli isaanii ajajaa jechuudha. Dhugumaan ulaa Hormuz tana Iiraan to'achuutti hin jirre moo warra Ameerikaatu kijiba moo warra Iiraanii kijiba akkami haalli jiru silaa? Ameerikaan namni isaan irra kijibu ni hin jiru bara. Namni kijibu isaan akkuma hafuura baafatanii kijiban. Hafuura isaaniitiif kijibni isaanii wal qixa. Yaani namtichi yakdib kamaa yatanaffas kajaan sani akkuma hafuura baafatu kijiba. Kanaafuu wanni isaan haasawan ta tana duraatis tawliitis hundi siitu waan jarri qabateeti dhuunfatee li'annahu istiraatiijiin isaan qaban maali? Jaziiraan amma qushum jaamtu tun qushum jedhanii jirti. Qushumiin tun jaziiraa hogga isiirra dhaabbatan Hormuz guutuu namni to'atuu danda'u. Jaziiraa tan Iiraanii harkaa qaba. Iiraan gatii gurguddoo itti kafaluun barbaaddu bara. Doonii xixiqqishoo nam sadi fuutuuni ariitee markaba deebifti bara. Taruma lamatti dhukkaafna markabni bakka san biran gotu. Amma dheengadda amma markaba Ameerikaa deebisan. Ka Ameerikaa. Mee bakka san dabri yanni itti dhukkaasanii. Kaatti dhaabbate bakkuma san. Sin dhooynu nuti ichuma dhaabbadhu jenna as kutuun hin ta'u. Kasaatuun dabru Ameerikaan biyya ka biyyaa banaa dhiisi kasaa ka mataa isaan dabru. Maaliif? Uummata akka godhuu hin danda'u jara kana. Jarri kun nama du'aa fi jinni haajaa irraa qabu miti. Dorooniin dura deemtee dabarsu jira duraanuu warri ka deemu gaafa silaa banaa sanuu dorooniin dura deema. Akkasitti heelikooptara fa'aa dura oofaniiti xayyaara deemee markabni dabra. Amma Iiraan to'attee jirti qabame. Akka amma wanni amma isaan jedhan hin dhugoomsinu waan fedhan illee ni yaadne jiraannu kijiba ni beeknu miti. Namni hoogganaan isaanii malikun kadhaab jedhe. Namni rabbi illee jibbu bar mootii kijibaadha jedhe mootiin kijibaan rabbi illee hin fedhu. Ka guyyaa qiyaamaa rabbi illee fageessu kana. Kun duraanuu fagaatee beekta fagaatee jira. Kanaaf waan inni jedhee dhugoomsuun mustahiila. Wanni Iiraan jette dhibbarraa dhibba dhuga. Yeroo feete qabuu dandeessi, yeroo feete dhaabuu dandeessi, abbaa feete. Ka feete gadhiifti, ka feete ni qabdi. Biyyoota garii gadhiisanii biyyoota garii qabu jiran. Kanaa jechuudha. Yoo inni gadhiisee maniin oofa jeellee Iiraan fuulduraaf illee hin danda'u ajajuu. Yoo maallaqa nuu kennaa jedhanis waan isin jette kennaniifi dabarsan. Fuulduraaf silaayis karaan kun nagaya ta'uu hin ta'u. Akkanuma firii akka dursan hin ta'u. Isin murteessitee jirti Iiraan. Galii manneen caccabe kana guutuu kanarraa deebifne jettee jirti. Waan Arabni kafaltu malee. Arabni amma Dubaay biliyoon 25 san qidmiyaadha bara. Gana irratti hafee jira. Biliyoon 20 kabiraa gana kafalti. Waliigala gara biliyoon 600tu isaanii murtaa'e sanirraa Iiraan hangi wanni isiin haga ammaa kasaarte biliyoon 27 irraa haga biliyoon 30tti shalagamee jira jechuudha. Kanaafuu waan kana keessatti Iiraaniif yoo kafalan malee dabruu hin danda'an. Lakki Iiraan nama biliyoon 270tti shalagan. Biliyoon 270 shalagan. Ka amma kun qidmiyaadha 30 fi 25 kun kun ammaan tana ka duraati. Ka ittiin eeggatanii jechuudha. Kanaafuu maaqoyyaadha amma kun maaqoyyaa jansani. Kuni maaqoyyaa fudhatee amma jarri. Kana hanguma waanuma barcaati kuni waraanumaa fi damoozaa fi waan adda addaatiin addaan hiranii kaan ta'anii eeggatu jiran. Waliigala 270 irraa hanga 300tti biliyoon 300 doolaara jechuudha. Kana wanni shalagame imma dhumaatii namaatii fi manneen caccabee fi manneen barnootaatii fi jaami'aataa fi waan adda addaati. Yuunivarsiitii gara 260 ol qabdi Yaman wanni Iiraan. Biyyoota biyya ilmiidhaan beekamte beeke sadarkaa guddaarra jirti. Kana. Hedduu bareedaadha. Hormuuz kanarratti hedduu cichitee Huutiinis ammoo warri gartee akka itti reefu himtu goflaan warra Iraan kun Huutii tana fa'aadha warra Yaman kana ulaa Baabal Mandab tana niin cufaa itti sodaachisuu jirti yeroo adda addaatti diroonii illee darbachuu turte Suudii illee dhiyoo tana dirooniidhaan dhooytee turte. Hulaan sunis hulaa guddoo biraati. Akka silaa filannootti illee gartee fagaattullee hulaa filannoodhaaf itti gaazni addunyaadhaa bakka adda addaatiin geejjibamu. Hulaan sun cufamuun hoo mee akkami? Hulaa sun cufuu dandeessi Huutiin tunis akkuma Iraan tanatti. Ee gaarii. Iraan Huutiin Iraan irraahuu yeroo garii meeshaa akka Iraan osoo qabaatte nama Iraan irra hamaati. Uummata Iraan irra hamaati. Maaliif jennaan shacbii Yaman uumamattuu khilqaa rabbi irra uumetti shacab sharis. Uummata gartee akkaan gartee garaa murannaa qabu jechuudha. Booda hin deebi'an lolatti. Jaynummaa arjummaa rabbiin ni kenneef. Yaman guutumattuu jechuudha. Walumaa galatti Houthii fi sunnaan isaaniitu jechuudha guutumattuu Yaman. Qabxiin biraa ta jirtu Yaman jaziirota bishaan keessaa kana hedduu qabdi. Lafa bishaan keessa jirtu. Laffeen tana Suqaxraan kaasi asiin Khookaan, Makaan, karaan kun hundinuu lafti manaa kan wanni kun kun lafa isaan sayxaraa irraa qaban jechuudha. Kamraan, Khookaa, lafa admaa Hudeydatti aanu kun asiin Bahara Diimaa kana hanga xarafa gahutti Houtiin facaatee jirti. Doonii xixiqqishoo heddummeessitee gadhiiftee jirti bakka hundatti. Hoggaa markabni dhufe doonii xiqqoo tanaan ariitee haada darbattee laal waraana as keessa jiraa fi hin jiruu odoon laalle namuma jaha torba fa'an seenanii kana keessa markaba to'atan markaboota kana qaqqabu jiran. Qarsana waan jedhamu kana gartee butuu markaba butuu waan kanarratti yoo dalayte markaba gufuu hamaa taati ilaal gufuu hamaa. Yeroo takka uummanni Somaaleetu waa hedduu dalage. Badda Burceed warri Somaalotaa jedhaniin san jarri kun gartee hattuun yookaan waan badee baharaa warri jedhaniin san waa hedduu dalage qaraasinaa jedhaniin warri Arabaa. Qaraasinoonni Somaalee sun waan guddaa dalage. Maallaqa guddaa irraa guure uummata irraa. Markaba cufa dhaabanii. Sunuu hattuudha waan takka nama keessa hin jire nama kudha wayii hin lakkaa'u. Kuni uummanni jaarmaya cimaa qaban. Waan guddaa dalaguu dandeessi. Hawutiin har'a diroonii qabdi, meeshaa adda addaa qabdi, rookeeta qabdi. Har'a meeshuma xiqqoo Iraan irraa suuratteetuma karaan banaa beeka Umaanii fi isaan jidduu. Umaanumarraayi amma dhiyoo tana xayyaaraa dhufe. Jarri Ayatullah awwaalee qaxxita achii ka'ee xayyaara nama uummata fe'inaatiin dhab jedhanii sanaan bu'an. Sababa sanis Su'uudiin dhooyte xayyaaraan dhuftee. Dhawaa dhooyte san Su'uudiin galata guddaatti hirkatte eerpoortii meeqa duraa dhawan. Markaba meeqa duraa guban Su'uudii duraa ka Gaazaa. Araamkoo tadmiira godhan. Kanaafuu Houuthiin humni tisii akkaan jabdu humna namni Iiraan itti hirkatturraa Hizbullah fi isaani. Shiicaa Iraaq faa miti faayidaan qaban isaan. Amma shiicaan jajjabduun ta isaan itti hirkatan Hizbullah fi jara kanaa jechuudha. Yaman amma rookeeta gargarii fi fillee tolfachuu eegaltee jirti biyya keessatti. Kanaaf Wanni kun hedduu sodaachisa. Karaa kana gufuu hamtuu ta'uu danda'an. Ammoo jarri Ameerikaan ni sossoba jara firraayi isaan kana suuta wajji haasawa wajji waliin lolu. Taraa hedduu walii galteedhaan fixan. Walitti dhiyaatanii suuta lafa jala wajji haasawa. Akkasitti fixuu ni danda'anii jechuudha. Hedduu bareedaadha. Turtii ajaa'ibaa turtii bareedduu waliin taasisu jirraa sheekha kiyya. Hedduu galatoomi. Mee osoon xumurretti waa'ee odeeffannoo amma durallee gaafa dhiyoollee xiqqoo irraa tuqxee turte waa'ee pirezidaantii Iraan ka duraanii Ahmadiin Najaad Israa'el gartee isa qunnamtee akka inni gartee aangoo qabatuuf isa aangoo qabsiisuu barbaadu turte garuu immoo karoora san harkaa fashalaa'ee gaafa gartee dura Ayatollah Khomeini fa'aa ajjeesan sanillee isaas mana isaa dhawanii gaardii isaa hunda ajjeesanii isa manaa fuudhanii deemaniini karoorri ture isa gama aangootti fiduudhaa jenna. Mee wanni kun akkamitti danda'ama? Amanuun namatti hin ulfaatu. Ahmadiin Najaad gaafa aangoo irra jiruuhu kaartaan addunyaadhaa akka bara 1945 dura deebi'uu qaba. Gaafa san Israa'el kaartaa irra hin jirtu. Israa'el dhabamsiifnaa jee nama agartee Israa'el akka isteetaatti itti hin amanne. Nama jibba akkasii qabu san nama ejjennoo akkasii qabu dhugumaanii wanni san isaas amansiisanii gama sanitti deeman moo moo wanni kun ololamoo maali? New York Times Times fa'aa agartee miidiyaa gurguddaa warra Ameerikaatti hedduu dhiyootu waan kana gabaasu turee gabaasu jira. Gaafa gartee taaziyaa Ayatollaa dhufe sanillee eeggamee deemu jira jennu warri gartee footoo san harkanii akkaataa itti gabaasan hin mul'anne ture san dura eeggamee deemu jira hidhaa dhaabbii jala jira jedhanii wanni kun hangam takka dhugaadha. Ta Ahmadii Najaad Ahmadii Najaad dhugaadha inni hidhaa dhaabbataa keessa jiraatuun dhugaa laakiin filamuu deemuu kana moo waan biraati Allahu a'lam ammoo itti gaafatamaa waajjira isaa ra'iisul maktab Ahmadii Najaad hogga gaafatan dubbiin tun dharaa jee dubbatee ture gaafatan gaazexaan kun waan hin taane barreessee ani waan akkasii irraa qulqulluudha dubbiin tun dharaa jee narra kaayanii jeeti falme jechuudha. Falmiin tun ni jirti laakiin Allahu a'lam kana haqiiqaa namni qacoolatti hubate hin jiru ammoo akka gaazexaa warra lixaatii fi biyyoonni arabaa tokko tokko hedduu barreesse New York Times irraa fudhatanii warri katabe hedduu jira waan kana. Ahmadi Najaadiin kuni hawzaa warra shiicaa kanaan xiqqishoo wal dhabbiin gara isaa fi wanni jidduu dhuftee jedhan. Jaarsa du'e kanaa fi gartee wanni kana jidduutti wal dhabbiin argamtee jirti jedhan. Akkuma pirezidaanticha dhiyoo du'eetu pirezidaanticha dhiyoo du'es akkasuma beeki wal dhabbiin argamtee jedhanii himu jiran. Isaa fi jaarsa jidduutti. Xiqqoo warra gartee lixaa kana dhiyeenya qaba. Akka waan sadarkaa oofanii booda warrummaan amantiidhaa sheekkan Iiraan kuni jaarsaa'uu pirezidaantii Ibraahimii san isumaahuu gartee harka keessaa qabaatuun oolanii jedhanii tuhumaa gama gama deebisan. Haqiiqaa al-ilmu inda Allah rabbiin beeka. Ammoo Ahmadii Najaad nama hanga fedhe yoo ta'es nama kana beekuu hin dandeessu. Li'annahu warri filame kunii fi warri aayatullaa fi hawzaan gartee diinii tun tokko hin ta'u. Hawzaa diinii kanaa seentee jirti jarri. Hawzaa diinii kana keessa namticha amata 18 moo amata meeqa salaachisee qabamimi. Qabamee booda Yahudaa ta'e bara siniinsaa. Kuni waa hedduu dalagama li'annahu Iraan keessa Yahudotaa jira. Yahudaan guddoo jira. 100,000 dhiyaattu jira Yahudaan. Irra guddaan isaanii Xaharaan jira magaalaa guddoo keessa. Warra akkana kana keessa mundassoota warra gartee itti maxxanee maxxantuun hedduu jira. Wanni akkanaa kun argamuunis ni mala jechuudha. Ahmadiin Najjaad namni kun aangoo fedha. Ati immoo aangoo irraa buutee walii dostoriyotti sin deebifne seerri karaa nagaan as chokkaayiidhaan gartee karaa si deebifna karaa qaxxaamuraati yoo jedhaniin namni aangoo tana irraa isarraa ka sheeyxaanni abbaa keenya Aadamuu garagalche hanga xiqqatti. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin laa yablaa jeen. Kanaafuu sheeyxaanni akkasitti hasaasee ta'uunis ni mala bani aadami. Waa takka illee kun wanni hin qabu fagoo hin qabu. Gaafa taziyaa sanuu dhuga akkasuma eegamaa deemu ture waraana jala jira. Isa booda warri yaa waraana. Eegamee keessa ni jira. Kanaafuu wanni kuni ihtimaal kabiir ta'uun dhugaa ta'utti irra dhiyaata. Laakiin isaan wanni hedduu yaadaa turan namoota nuun lafaa qabaa jedhan ogguma sanuu. Nama goonu nuu beekaa. Nama kuffisu qofa barbaannaa namni kuffisu immoo milishiyaa Kurdiyyaadha. Milishaa Kurdii tana jaarree hidhannoo bareedduutti hiinee gamaa gamanaan akka isiin weerartu goona Azerbaaijaaniinis akka seentu. Azerbaaijaaniin waluu ta'anii turan hisaaba kafalanii fi mootummaaf. Hisaaba hangana fudhaa hin dubbatinaa jedhaniin. Azerbaaijaanii fi Turkiin Erdogaan hiriiraan muramuu ga'e sababa sanitti. Akkami waan akkanaa hayyamtan? Kurdii taasistuu nu rakkifte. Yoo har'a lafaa kaatee aangoo qabatte Iraan keessatti nuti biyya tam jiraannaa jeen Erdogaan. Rakkoon qabu jedhaniin. Rakkoon qabu dhiisii mee haaseentuu osoo Iraan hin dhoyne anaa dhawa jeen Erdogaan. Amma berqadaar itti gadhiifne lafaa gurra jeen dorooniidhaan guutuu isaanii. Mee tokko haaseenu jeen sababa sanitti sodaatee dhaabe. Iraanii jechaa miti sababa Erdogaanii jecha dhaabe dubbisan. Hin mijjooytu lola kan Erdogaanii wajji banuu hin barbaannu. Erdogaan areeda qabatee rabbii jeen seenin jeeni dhorke. Isaanis akkasitti irraa hafanii jechuudha. Ta isaa akkas qabdi ta Ahmadii Najaadii ihtimaal akkaan mala jechuudha. Maaliif jennaan nama tokko nama bakka san kaayatan isaan qabaachuu qaban. Kanaaf aangoo ni buufnaa namoota ni ganna guyyaa 4 nuu kennaa jedhanii bara. Guyyaa 4 qofa kennaniif. Guyyaa afurii guyyaa 40ttis dubbiin bakkuma san jirti. 40 boodaas 400 boodaas uummanni kun uummata if jaaree uummata sossoo'u miti. Uummanni Iraan adaduma dhawamuun mootummatti harka marata. Maaliif jennaan uummata amata hedduu Ameerikaa dura ture. Kanaaf akka jaarsaatii miti. Dheengadda namtichi Chaayinaadha. Karaa inni hin beekneen arrabsu jira bara jaarsi numa kofla hin beeku. Ameerikaa kun hin faamu waa takka illee. Numa kofla usee. Itti himu jira jaarsi. Laal koottu jeen. Hadiiqaa guddoo geesse hadiiqaa uummataa. Laal amma hadiiqa alwaxaniyyaa. Hadiiqaa bakka gartee bashannana paarkii. Paarkii waliigalaa ta biyyoolessaa geesse. Muka kana ni gartaa jedhan hee umriin isaa amata 500 jedhan. Muka kana ni gartaa umriin isaa amata 300. Maalii muufii deema? Isin mootummaan teessan amata 250 nuti paarkii isin dura qabnaa jechuun ni deema. Asabbu bisharaf akka arabni jiru san suuta karaa kaan hin arrabse. Akka nama kabajuu godheeti arrabse jaarsa. Jaarsi nama kofla useetuma. Waa takka hin galleef. Laakiin uummanni ilaa sadarkaa tana jira. Mootummaa Ameerikaadhaatii fi waan kana kanatti amantiin qabanii kanaatu jira jechuudha. Dubbii ta'e ta boodaa ta shijibiin kitan ilaatu waan yaadachiise gaafa Ayatollah Khomeini gartee awwaaluudhaaf sirna awwaalchaa godhaniif kana tajaajila namoota hedduu argame biyya adda addaa warri Iraaq illee gartee bakka adda addaatti wanta godhanii taaziyaa gaa namni hedduutu argame nama toora miliyoona 10 olii miliyoona 20 jechuu turanii. Jara san keessaa mootonni biyya adda addaa ka Paakistaanii, ka Chaayinaatii, warra gartee Yamanii bakka adda addaatii ka dhaqe hunda ayata quraanaa tokko tokko qara'uuf turan. Yoo waan san sirriitti dhaggeeffataa ta'e jechuudha. Ergaan sana immoo warra gartee bakka bu'aa warra Libaanos kana illee isaan illee gartee wanni qara'an sun waliin ilaaleetiin ani waanuma ergaa quraanaa keessaa gartee jara san jechuu barbaadan waan janna fakkaata hundi isaaniitinuu mee akkamiin ilaalte ergaan ayata tokko tokko qara'aniif san dhugaa lafarra jirtu wajjin ergaan dabarsuu barbaadan maali? Ergaan dabarsuu barbaadan ayata quraanaa hunda keessatti nama kana hangam takka isaanii dhiyaataa hangam takka isaaniirraa fagoo hangam takka isaanii muklisa michuu isaaniiti hangam takka aduwwi isaaniiti ayata quraanaa keessatti addeessu. Suudi Arabiyaan waggaa dhufte fakkeenyaaf wafdii Suudiitiif ayata quraanaa ka suuraa Ala Imraan irra kaaniif qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqata fi'atun tuqaatilu fi sabiilillaahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mithlayhim ra'ya al-ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yashaa'u inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Kan ayata kana wanni qaraniif Su'uudii nuti haqarra jirraa isin ifiifuu karaarra hin jirtanii yookaan ifiif kaafiraa yookaan nama kaafiraa gargaartanii jechuu dubbiin asit dhawan jechuudha. Karaa rabbiitti qabsoo godhuufi fi'atun tuqaatilu fi sabiilillahi ukhraa kaafira akkana dhawan wafdiin Su'uudii akkasi mataa qaqqabee dhaabbate namtichi hanga dhaabbate aayanni isaanirra qara'ame kana. Kanaafuu wanni kuni aayanni biraa immoo kagartee Chaayinaa fi warra biraarra qara'ame aayata isaanii maluu miti maaliif kana qara'anii jee warri gariin inkaara warri godhees ni jira. Almuhimmi Iraan wanni barbaadde risaalaa isii dabarsite wasalat risaala kana keessa dabarsitee jirti. Ammoo wanni Arabni silaa ejjennoon isaanii tana ta'uu hin qabdu. Laakiin Rabbiin subhaana wa ta'ala lillaahi fi khalqihi shu'uun Rabbiin waa hedduu qabaa jarri dogoggora guddaa irraan deebine seenan warri Arabaa. Dogoggorri isaan seenan kun dogoggora hamaadha. Keessaa Ordonii fi warri kun kun amma Ordon arra lafaa kaatee jirti. Ordon uummanni guutuun lafaa kaanii har'aan tana Waraqaa maal jedhaniin ta mallatteessan tan deemanii mallattoo uummata irraa guuruu Peetishina jiru. Peetishina jedhaniin peetishina. Isaan uummata irraa deemanii guuruu jiran irra istibyaani. ماذا ترى في الجيش الأمريكي إلا يجب أن يرحل. Guutuun warri paarlaamaa farramee jira. Ulamaa'in biyyaa guutuun mallatteessitee jirti. Waraanni Ameerikaa daddafi ba'uu qaba jedhanii nugusa daariktii gara kee dabarsine si kabajne ijibbaanne nurraa baasii jedhanii hin dandeenyu. Dubbiin hokkee geessee jirti. Amma maal jechuu jira namichi har'a? Taqlaa ministeeriin ministeerri ittisaa kan Yahudaa waziirul harbi jedhan isaanii. Ministeerri lolaa isaanii maal jedhe? Warri Ikhwaanul Muslimiinaa kun Ordonis namni hokkee qabe duruu nugus isaanii jedhe. Siisis warri hokkee qabu jiru mallee isaanii jedhe. Nus namni addunyaa irraa nu jiru Ikhwaanul Muslimiinaa jedhu nama biraa wajjin waan takka lola hin qabnu jedhe. Aduwwii biyya sadeeniiti yaa Ikhwaanul Muslimiinni. Jara kana kaasuu deema beeka. Kanaafuu hogga akkana laalte ummata kaan guutuu harkaa qabnaa jechuuf deema dubbiin bakka qabne beekna. Fi'aata firqaa taan guutuu harkaa qabna. Laakiin jarri hin qabamne jara kana jarri kuni gartee diinummaa irra deebisuu qabnaa jechuu keessa jira. Kanaaf namtichi warri duraa akka jedhan warri salafaa hoggaa eenyu haqarra jira addunyaarra jechuu beekuu barbaadde xiyyi aduwwii garam darbamaa laalii jedhan. Eenyu akka caalamaatti haqarra jiraa yoo beekuu barbaadde xiyyi aduwwii gara darbamu laalii jedhati. Eenyutu addunyaarra xiyyi eenyu darbamu jirti. Kanaafuu wanni garuu har'a Afgaanistaanii fi Ikhwaan Muslimiina jara kanatti hedduu xiyya haru jiran gara isaanii deebi'anii. Afgaanistaanis ni didde harka kennu. I'tiraafan taanu jedhaniin. Akkuma nuti jirru kana nu jaaladhaa jedhaniin. Numaa Islaamaa ka imaamaa qabu nu jaalatuu jedhaniin. Yoo kaa jibbitan hallayyaa seenuu jedhaniin. Nuti ni jiraanna. Jechuudhaan Rabbi isaanii qabatanii itti fufan. Al-Imaara Al-Islaamiyyaan Afgaanistaan keessa sadarkaa guddoo irra jirti. Har'a batroola baasanii, simintoo baafatanii, waa hunda baafatanii har'a makiinaallee tolchuu jiran. Biyyoonni Arabaa gariin makiina akkasii ni hin tolchine ganaallee buskuta abuwaalat qofa baasan nuuf. Kanaafuu sadarkaa guddoo irra jira jarri kun. Isuma uummanni kun taa'u bira kutuu ta'an. Isuma jarri kun taa'ee buskutaa fi lukkuu nyaatu jarri Afgaanistaan kun bira kutuu le'annoo Rabbi isaanii qabatan. Mujaahidoota warra dhugaan qabsoo godhe kana inshallah kan akkasi beeku qabna jechuudha. Dubbiteetu waan yaadachiise nama tokko kaa gartee Israa'elitti kan dhiyaatu warra Islaama hin feene kanaatu warra lola deeggaru gartee biyyi Israa'el biyyoota Arabaa kana hunda if jala galchuu qabdi kajuutu olaantummaan Shi'aadhaa Muslima Shi'aadhaa amma cabxee jirti jee Hizbollaan cabxee jirti, warri Huutii Yamanis iddoo faayidaan qabanii adda adda isaan cabanii jiranii ammaan tana katti nu haftee warra Muslim Brotherhoodii kanaatu warra Ikhwaanaa kanaan nu hafee warra Ikhwaanaa akka diinummaan teenya warra Ikhwaanaa akka Turkii akka Qaatar kana kanaa wajjinii jee ganaa diinummaan teenya katti aanu lollitti aanu kana jee ministeera biyya alaa ka Turkii illee Aljazeera irratti moo miidiyaa tokko irratti interview godhanii waan san dubbatee ture. Diinummaadhaaf akka isin barbaaddu jechuu Israa'el Turkii. Mee wanni ati jette san gartee waliin na dhufnaan wanni isaan akkaan sodaatan amma Muslim Brotherhoodii kana. Mee wanni san biyyootuma Islaamaa tokkorraa ni hafti yoo biyyi hanga Islaamaa taatetti diinummaan Israa'el hojii qabdu jechuu akka amma isaan deeman kanatti. Lakki kuni amma jarri warri waan kana ji'u wallaaluma isaaniiti malee dirree baasee dubbatee jira ministeerri lolaa kan Ameerikaa dubbatee ture bar. Namtichi ka fannoo ofirra godhe san hin agarre. Inni amma dura maal jedhe? Nuti muslima hin beeknu jedhe hunda isaaniitu. Sunnaa ta'uu, shiicaa ta'uu guututti muslimni muslimumaa nu biratti. Tarkaanfiin fuudhamtu hundarra fuudhamuu qabdii jechuun raggaasisee jira. Laakiin namoonni gariin waan kana hin fahaman. Haqiiqaa waan kanaatiin fahamne hin galleef malee isaan biratti jara biratti hundinuu tokkuma. Abbaa fedhee'uu waluma qixan laalan isaan. Tokkollee hin dhiisan. Laakiin booda ukiltu yooma ukila thawrul abyaduu san taate dubbiin. Gaafa dibicha adii nyaate na nyaate burree fi gartee dibichi gurraachi jiru san sanuma ta'uu teessi dubbiin. Har'a iddoo gaafa duraa Saddaam Hussein duuluu baatanii kun hundi isaan hin mudatu. Gaafa Gazzaa dhawan san hundi isaanii bakka takka isoo ka'anii Gazzaan nu biraa abadan hin tuqamtu jedhanii har'a Iraan hin tuqan. Laakiin hundi isaanii rafaniiti warra Gazzaa kana gargaaruus didanii sodaadhaaf. Biraas dhaabbachuu didanii nyaatallee itti kennuu didanii karaa nurraa banaa hayaa jedhanii karaallee irraa banuu didanii warri akka Misraa kun faan hidhanii ta'aniin. Booddee ammoo xiqqeenyi abaarsi warra Gazzaa san tokkoo isaanii dhiisuu hin ta'u. Abaarsi warra Gazzaa sun Achillee dheeratu hunda isaaniitti dhufuu ta'a. Hundi isaanii abaarsa kana jalaa bahuu hin ta'an. Kanaafuu warri amma Arabaa ka iyyu kun humaa keessa hin jiran. Ummanni ani amma wanni xiinxalli kiyya ka ammaa ka amma jiru maal si galee akka gaafa Rabiic al-Arabii 2011 san haaree thawraan Arabaa ka'u teessi. Ordon irraa eegalamtii Masrii itti aana, Morookoo fi Tuunasii fi warri biraatis itti aana haareetti thawraan kaatee mootota kana kaasuu teessi. An kan himma xiinxallee biraa kan hin arge. Maaliif jennaan yeroon amma as deemtutu yeroo hamtuudha. Moototaa fi uummanni laalchi isaanii garagara. Dubbuma Gazzaa tanaatu uummata kaasee kaasee sadarkaa biraatiin gahe. Dubbiin dhoohuuf teessi. Hoggaa dhootee hundi isaanii ori'anii achi Tallaaviif dhaqanii shuuroo haa nyaatanii. Hin jiru waa takka illee bakki ta'an ammaa booda. Akkasi. Dhiyeenya kana dheengadduma ni gabaabsina sagantaa yeroo dheertuu siraa fudhadhee wal fufuuti dubbii wal fufuudhaa gartee asii wal wal nu eegsise warra Ijiptittis gartee akka waan diroonii taatee fi misaayila taatee waa darbataman ni fakkaatti. Ammoo Iraanitti darbatee jettee gartee warra akka Israa'el faan dafanii wanta jedhanii Ijipti illee gartee akka waan Iraan shakkiteetti dubbatte. Mee wanni sunoo warri immoo Israa'el dalagaa Iraan ni jedhan tun dalagaa warri Iraan dalagaa Israa'el jedhan wanni kanaa tun isitu waan kanaa beekaa dalagaa isiitti jedhanii mee akka misira dhugaan jirtu. Amma uummanni keenya akka jiru gaafa duraa harree hoggaa dadhaban gurboota dhawanii jedhan. Harree hoggaa gurboonni irra jiru yoo wadalli kan sodaattu taate gurbootuma gubbaa kana dhoyta. Akka nama isa dhayetti. Dubbiin akkasii malee haqiiqatti Iiraan amma waan irraa barbaaddu hin qabdu Masir irraa yeroo tana keessatti. Maaliif Dumiyaax bakkeedhaan miinaa bakka gartee poorti fe'ata markabaati. Gaaza walitti qabamee bakka san jiruutu bakka sani gubate. Maal irraa fayyadamti Iiraan kanarraa? Iiraan dantarraa hin qabdu. Masrii karaa kana harkisuu hin feetu. Maaliif jennaan waraanni Misraa Dubaay keessa jira. Dubaay eeyina jedhanii dhufan. Dilli Dubaay dhawamtu kun amma eeguma jiran isaan ta'anii. Eeguma jiran xayyaaraas geessanii waa hunda geessanii achuma taa'u jiran. Kalaas kuni taa'aniituma ofirraa shunkurtaa isaaniitii fi lukkuun hoggaa wal geesse qaceelloon nyaatti Masriin shunkurtaa tana hedduu feeti. Taa'aniituma shunkurtaa isaanii haa nyaatanii malee waa takka wanni godhanii deebisanis hin jiru. Mindaan isaanii qaceelloo deemaaf doolaaraan kafalafa ammaa nama ala dhaqe hoggaa ala deeme. Biyyatti damoozii isaaniitu gabbu'aadha. Kana Masriin kana fayyadamuu barbaaddeeti malee waa takka kalaas akkuma reefu jennee da'ufa xaalib wal maxluubi sani. Iiraan dura dhaabbattee Masriin ammoo waan gootu hin qabdu waa takka illee maaliif jennaan shacbiin Masrii dhibbarraa harki 90 Iiraanii wajji jira. Harki 90 hatta alaa mustawa culamaatti Azhar irraa kaase guututti biyyoonni Arabaa tun guutuun Iiraanii wajji jirti guutuun isaanii. Warra tortore ka kursii irra tortore kana malee. Kuni uumaa keessa hin jiru isaaf keessa hin jiran kanneen. Kuni guutuun ummata Iiraan deeggaran. Haqa qabdi Iiraan tumsamu qabdi biyya ofiirra miidhamte jechuu jira Arabni guutuun. Kanaafuu warri kuni hatta isaan bira dhiisi uummanni biyya teenyaa ka muslima hin tahin ka Iiraan deeggaruu jira warri biyya teenyaatu. Maaliif jennaan namtichi kun boonee boonee mataa ol qabate rabbi haa cabsuu jedhan hundi isaanii. Kanaafuu maal nu garsiisa? Masrii maqumaatu itti badee nama jaarsa dubbachuu sodaatte malee silaa qoratanii qacellutti gamanumaa as dhufee dirooniin irra bu'e. Sagantaa bareedduu wajjin taasifnee sheekh kiyya hedduu waa hedduu irratti xiinxala ajaa'ibaa gootaa jala deemtaa sirriitti odeeffannoo qabda yeroo adda addaatti dabarsita. Mee nama tokko tokko agartee yoo fedhe namni keenya nu gaafachuu malanii xiinxalli lolaa Israa'elii fi Iiraan yookaan Ameerikaa fi Israa'el Iiraanii godhan kun kun maal nu godhaa jee ka gaafatu hin dhabamu. Nuti gartee akka warra Itoophiyaatti, warra Islaamaatti, warra Oromootti tana keessaa maal goonaa hajuus hin dhabamu. Mee faayidaan gartee odeeffannoo san qabaachuun akka uummata Islaamaattis akka gartee nama tokkoottis akka nama addunyaa keessa jirutti faayidaan nu qabdu maaltu jira mee faayidaan isii? Tokkoffaan faayidaan isiin qabdu namni waan moggaa isaa jiru waan isa bira jiru bii'a isaa moggaa isaa qacollo beekuu qaba. Kanaafuu i'rif asraka jechuu jira zamana kee beeki. Namni zamana isaa hin beekne humaa keessa hin jiru. Taa'eetuma garuu kenni mataarra dhufu eega. Kanaaf waan si moggaa jiru qaceelloo beekuu qabda. Ati maaliif jenna ilma namaa eega taate bii'aa waan si moggaa jiru beekuu qabda. Namni caalimaa laabudda an yakuuna caaliman bicilmihi wa caarifan bicasrihi wa an yakuuna mujtahidan fi takhassusihi jedha. Namtichi yeroo isaa zamana isaa beekuu qaba. Waan baratee ittiin gartee eebbifame san sadarkaa ijtihaadaatti gahuu qabaa jira waan san keessatti. Asrii zamana kee beekuu qabda. Hattaa fatwaalleen yoo zamana keessa jirtu beeyte malee hin taatu fatwaan. Akka namticha wiskiin waan qabu jeessan akkas taata booda. لأنه ما حكم شرب الويسكي جنان ما هو الويسكي يا ابني ما هو الويسكي جاء قافتي جنان شراب لذيذ يصنع من العنب يا أبي جين خلاص يا أبي الله أباح كل الطيبات يشربوا جين خنافو مالف جنان مقاسا وما قبن قبني ويسكي خنوان جروه خناف شيخ خليته وان مقاسا جرو بيخو قبا تبراتي ربين صحابة رسول الله سو مكة جرانوتو التهمي ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. التيم ربي روم جبتي جرت إيه؟ في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. إيه إنجفتهم بط إنجفتهم تعني بكي سانجر خن التي واللولس التي أردن كان لفا في بدي في أدنى الأرضيين أدنى الأرضين كل لفا كان قتيسوتي مستوى بحري نقا فدن هدو لفا قتيسو لفا كان إيوتيس نجاني هي كايدو قبتي ورا قرآن ورا إعجاز العلمي برتي خنافو مال نقرسيسا ربين ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله جيل مؤمنون نقمدن جيل أكا قالت تمس ربي دي مالك لما خطابك أبو النصر ربي إيران لا إله إلا الله محمد رسول الله جت ورما داخل أمو سنفيوني مال جان جر قرار جرو جان خن جر سنف الله ند سنف ور سنفي إلا تسانين دقين مالك جنان نما خطابك أبوتو ور خطابك قبل متكبروت فرعون جبسي جبسوا اللي باتو در أبتي باتي لما لولين warra isaan silaa isaan taate guyyaa lama lolaniin guyyaa sadaffaa dhiisanii deemaa hatta harma keessattuu nafan. Kanaafuu jarri kun obsee sadarkaa tanaan gahuun waan guddaadhaa guyyaa san gammanna qalbiin teenyatti nu gammatti. Namni laa ilaaha illallah jee injifatuun jara kana alhamdulillahi guutuun isaanii nama hunda gammada. Kanaaf wanni nuti waan kanatti yaaddoynuuf kanaa jechuudha. الاهتمام بأمر المسلمين من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم حديث اللي صحيح توباته معنا نساء صحيح جنين علماء نمن أمر مسلمات يادين مسلمات الراول لك ومو خناف وانسي مقاجر بيخون درك أما بيئاتي بيخون نمن مسلمة وانسي مقاجر قوتو بيخو قبض أخبار أغيفتشو قبض أدوس أستاذ مرتيزي هكذا ولد وهكذا مات يجو ما الفايدة قبض إن لم تزد في هذه الدنيا فأنت الزائد جان دنيا تنرجو ومان دبلين أتوتر في الآجة كلمة دفتي وما خيسن جرتو وخيسة ديم ديم قبض دنيا تنرى وأمة إسلام برسيفته ديم قبض وأنت كان نمس دبته قبا حقا وان جرو خنا بيخون درك أما جتو سو دانغارا نما تيمباني سو نما تكلين توين وان جرو خنا بيهته فقول لالتي انتلتي ون خوانا كنا في خوانا كنا تا إجا ربين سيخن تنا اتفيدمو قبض صحابة الرسول أكسن تري كرت رفان تري وان مقا ساني جرو قوتو بيخن رسول مكة تايتي اذهبوا إلى أرض الحبش فإن بها ملك لا يظلم عنده أحد موتي كنجر وحي اللي ناتو ملا صحابان أموك أجلو تقوى فسن بيتي ترتي مقا سانيني بيخن مالتنون قهي أبان فدي هادو أبان فدي هادو خجو وما خيسن جروهن على هامش مقا قرتي طرف الجراتو جرا سوني طرف مدو. Hedduu galatoomii sheekh jazakumullahu khairan sana jazaa turtii bareedduu waliin taasifne kabajamtuu daawwattoota keenya sheekh keenya Sheekh Yaasinii wajjin turtii bareedduu waa'ee lola Iraanii fi Israa'el Ameerikaadhaan wal deeggaranii gartee Iraan irra banan kana irratti biyyoonni Arabaa maal jedhanii gaafilee hedduu kaafnee amantiin akkamiin ilaaltii waan jiru waa'ee hedduu takka waliin turtii taasifne. Fuuldura yoo rabbi mata duree biraa qabannee sheekh walitti deebina dhiyoo tana mata dureen biraa tokkos gartee Ibraahim Torooree kunis dhiyoo tana waan haasawee jira waan san irraa gartee ulamaa illee hidhee jira waan adda addaatu deemu jira. Mata duree biraatis hedduu qabannee waa'ee Ahmadiin Jabal irrattis dhiyoo tana biyya teenya ta'an isaas waa'ee deemu jira. Waan akkana wanta qabannee yeroo biraa walitti deebinu ta'a. Dhumarratti sheekh kiyya carraa siifin kannaa dhaamsa qabdu dhaammadhu sagantaa teenya asirra goolabna. إيه قاري بارك الله فيك جزاك الله خيرا وجزا الله خيرا ورا ميديا باركود أو هندي خيسنو جزاكم الله خير سنين جنة نامسن أنيك أبو أكنما إسلامات نمني إسلاما تهما نمقولو تكيفتان جانين خيساو أهل العلم برتوني علمي دا قصدر كاغرتي علمي دا قدوم جين علماء تكي سورة فقات دا خيساو يرو أما خيسي جيرو تنا مالف ومن إسلام عرى وحدة تهاجم تقوم تهاجم واني أمة إسلاما أدام فجعسي خيساو ورى أهل السنة أدام فجعسي Darasoota ilmiin hubatin ka ummata akkanuma dhaabbatee murtii nama murteessu kana jechuudha. Hundinuu xabaqaa ta'ee abbaa halangaa ta'e bakkuma dhaabbatutti. Abalu kana abalu kana. Ati abbaa halangaatii miti daaciidha. Waan siin ga'e hin qabdu waan murtii namaa. Kanaafuu da'awaa qofarra jabaachuu wahdaa ummataa irratti tattaafachuu ummata tokko godhuu irratti. Shi'aan irra tokko taatee sadarkaa tana geesse. Madhabni isaanii baaxil ta'uu wajjin, aqiidaan isaanii saliima ta'uu dhabuu wajjin, laakiin waan jiran san irra wal tahaniiti har'aan tana ofirraa qolatanii as gahanii jechuudha. Nuti har'a iddoo aduwwiin itti as garagale takka wal quban qabdu. Kuweet hafuuran baaftan gadhamamtu Suudiin hin dubbattu. Yoo Suudii dhawan nam tokko hin dubbatu. Difaa mushtarak difaa mushtarak jedhan afaan hin kijiba. Jarri kun yoo beera isaanii guuran hin dubbatan waan biraa dhiisi. Kanaafuu kufaatii kanaa tana jalaa bahuuf ummanni islaamaa wahdatti hajamaa wahdaa irratti haa dalaynu. Darasoonni ulamaa'ii xiqqeessuudhaaf tattaafattan abalu maaree abalu maaree abalu maaree jettan arraba keessan gabaabsadha. Ittaqullaha faluhuumul ulamaa'i masmuuma وعادة الله في هتك أستار منتقصيه معلومة كما قال ابن عساكر رحمة الله عليه. أمسخ يا خنا جزاكم الله خير وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenya, turtii sheekha keenya Sheekh Yaasii wajjin taasifne har'a asumatti goolabna. Fuuldura sagantaa biraatiin gool deemnutti nagaan nu turaadha. Viidiyoo keenya kana warri daawwattan warri daawwatiin biraan share godhaa, wal biraan gaa, like godhaadha. Chaanala keenya Barkoo Miidiyaa subscribe godhaadha. Wal biraan gaa, nu hordofaa isiniin jenna. Hedduu galatoomaa sheekha nagaan naa turii.